jiruu jibichimbo kisu kain moto gonni jiruu gonna Oromo jiruu ngade nuru sumba sabatti rorri sudi galammi lola suaju ma balaga jalakata mablammi kenyata mabdi galammi ketutta lakki abba gara jarri boru gala disi dubbi daraat inumma ke bare sitti marselamminko e sabba ke senta signa chubde makeronko sitti marse keronko angoli sina mana kerro ko nama garati ati halaga namanini halaga namagana harka keranyate kenju marradugen karra sasa wadite kawe daronga dite jarri kasraja la gurba kerro keresa jaba kai wal kakasi sammi ke suma kaba gumalammi basi ai nama guma basu male nama guma nyatun tanganu akomoko ai wadana nama lammi yadu male isalammi nyatun tanganu akomoko ai wadana ayo ware gamto tapi galmani ge nyaya keroko ai wadana wali gala nala galu gabro fatap arkan kenya jajabe kiya kursi loli lola angayo midina gabarra loli lola angayo midina gabarra numa kamuni tibombana angayo midina gabarra tafal manne bilisabana angayo midina gabarra rona laganu tiamate angayo midina gabarra danne lolu nirkamatate angayo midina gabarra na urgufi loli akerro angayo midina gabarra sine bulu dadamne roro angayo midina gabarra odini lambi kola fayau angayo midina gabarra nu challise kamana tau angayo midina gabarra ndu efguma kanjiru basa angayo midina gabarra tina kadu kaira sasa angayo midina gabarra kuma jirtu walitidami angayo midina gabarra na gombisi mirra garmami angayo midina gabarra jabadu jajabe jabadu jajabe jabadu jajabe kode kiya jabadu jajabe sumabdimbiya jabadu jajabe kerro kiya kai tol kakasi jajabe sumabdimbiya jabadu jajabe kerro kiya kai tol kakasi jajabe kerro kiya jabadu jajabe kerro kiya kai tol kakasi jajabe sumabdimbiya Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya akkuma oduu irratti dhageessanii yeroo ammaa kana Jawaar Mahammadii hedduu dhukkubsachuusaa maatinsaa nutti himaniiru. Jawaar Mahammad hedduu dhukkubsachuudhaarraa kan ka'e dubbachuu akka hin dandeenye dhaabbachuu akka hin dandeenye akkasumas fuulli isaa akka dhidhii ta'edha kan maatinsaa nutti himanii. Gara biraatiin immoo odeeffannoon bahu tokko akka mul'isutti Baqqalaa Garbaasii hedduu dhukkubsachuu jalqabee bubbuleera. Hamzaa Boranaasii rakkina adda addaatiin dhukkubsataa akka jiru dhaga'amaatu ture. Abdii Raggaasaa illee rakkina fayyaa akka qabudha kan dubbatamaa ture.
Egaa akkuma hamma siniin jedhee Jawaar Mohammed maatiinsaa dhaqanii ilaaluudhaaf yaalii yeroo godhanitti isaa wajjin haasa'uu hin dandeenye dhaabbate. Kanaaf dhaabbatee dubbachuu waan dadhabeef gadi taa'ee akka isaan dubbisuudhaaf yaalidha. Warra mana hidhaa sana immoo to'atu sanatti isaan irraa haala isaa qulqulleeffachuudhaaf yaaliin godhanii akka milkoofnedha maatiin kan himan. Egaa dhimma kanaa fi kan biroo irratti mari'achuudhaaf yeroo ammaa kana nu wajjin kan argaman Profeesar Isqeel Gabbisaa, Yaayyaa Bashirii fi Dooktar Ittaanaa Habteeti. Jara nagaa baga nagaan dhuftaniin jedha. Mee egaa akkuma dhageenyu hidhamtoonni siyaasaa Oromoo haalli nageenya isaanii kan koronaan qabame kaan immoo bifa kanaan dhukkubsatee jira. Akkuma amma jedhee maatiin Jawaar Mohammed akka himanitti Jawaar Mohammed fuulli isaa dhidhiitee dhaabbachuu dadhabee miila gadi taa'eeti miila irra taa'eeti nu dubbisuuf kan yaalii godhee haalli inni keessa jiru baay'ee sodaachisaadha. Hedduu shakkaati jirra jedhu maatiin isaanii. Oduun kuni oduu Oromoodhaa fi oduu gaddisiisaadha. Profeesar Isqeel kanarratti waan jettu. Sirriidha. Gaddisiisaadhas nama aarsas nama gaddisiisas. Filattuu hidhamuun isaanii yakka malee hidhaman yakka tokko illee hin qaban. Kana maaliif jette haga ammaatti guyyaan 40 ol ta'eera. Haga ammaatti himatamni seeraan itti dhiyaate hin jiru. Himatamni kanadha jedhamee warra abukaatoo isaaniitti kenname hin jiru. Miidiyaa irratti kan isaan dubbatan kanaan himatamuudhaa deemu jechaadha dubbatu malee wanni himatame illee hin jiru. Silas yakka malee hidhaman. Ammas bara seeraa keessatti ofumaatti deddeebisu malee wanni seeraan deemuun irra jiru wanti itti kenname hin jiru. Kana malee abukaatoo isaaniitii wajjin akka isaan waliin agarre wal jala dabarsaa akka isaan turan. Abukaatoon lafa isaanii hidhaman yoo deemanii mana hidhaa deemaniiru mana murtii deemaniiru mana murtiitti dhiyaataniiru jedhu mana murtii gaafa dhaqan deebi'anii galaniiru jedhu akka isaan waliin agarre gochaadha jiru. Yoo kana walitti qabnee ilaalle dhukkubsachuun Jawaar har'a himamu kan Jawaar har'a himamu garuu akka kan Baqqalaas dhukkubsatee harkisaa irraa dhiita'ee qubisaa jal'atee ture dhukkubsachuu isaanii kanas mootummaatti himatanii torban 2 dura himatanii mana yaaliitti nu geessaa jedhanii himatanii kan isaan turan sana. Blood chemistry waan akkasii hojjennaa jedhanii isas gochuudhaaf akka hin dandeenye. Yoo dhattani mana mootummaa malee mana yaalii dhuunfaa dhaquudhaaf hin dandeessadhanii atakaaroo akka itti kaasan kan inni agarsiisu. Walitti qabdee yoo ilaalte kan hundumaa walitti qabdee yoo ilaalte waa'ee hidhaa wayii balleessaniiruudhaaf miti jaruma kana balleessuudhaafiti deemu jechuudha. Sababni isaa immoo hooggansa malee uummata kana hambisuudhaaf qabsoon Oromoo akka inni hin sochooneef uummata kana salphisuudhaaf uummanni kun mataa akka gadi qabatee boquu gadi qabatee akka inni jilbeenfatuuf dubbiin isaa siyaasadha jechuumaaf hin jedhe walumaa galatti siyaasadha. Amma immoo dhukkubsachuun isaanii waan nagaadha yaadaa jiru jedhu akka nun yaadnu nun gochisiisu. Haga kana uummanni Oromoos uummanni Itoophiyaas hin argu uummanni addunyaas hin argu hin galuufis jedhanii yaadu yoo ta'e mootummaan kun uummanni kun irra galagaluudhaaf hin danda'u sababa kanaatiif hooggansa isaa oolfachuudhaaf hin danda'u jedhanii yaadu yoo ta'e hedduu kan nama gaddisiisu waan akkasii harkatti bulchiisa akkasii harkatti biyyattiin sun kufuuseeti. Yakka malee hidhamu abukaatoo hojii waliin arganii mana yaalii hin dhaqanii uummata kana irratti daba guddaadhatu hojjetamaa jira biyya sana keessatti. Uummata isa guddaa uummata Oromoo irratti. Akkamittiin biyya bulchuudhaaf akka isaan yaadan hin beeku garuu wanni isaa waan nama aarsu baay'ee nama aarsaa baay'ee nama gaddisiisaa. Mootummaa kanarraa kana hin eegamne garuu akkas ta'eeti jira. Irraan gadee deemuun isaa ifaadha. Amma mootummaan kan gochuun irra jiru namni 3 yeroo akka dhukkubsatu akka amma jedhamu dhukkubsatu 4 abdii raggaasaas yeroo wal duukaa dhukkubsatan kan nagaatii jennee akka yaadnu nu gochiisaa jiru. Dhukkuba jedhamu yookiis beekaadha dhukkubsachiisaadha jiru yookiis immoo dhukkubni akka manatti itti galgochaadha jiru. Sababa kanaatii fi uummata kana kakaasanii ofirra gaggalagalchuudhaaf yoo ta'e malee
Uummata kana tuttuquudhaaf yoo ta'e malee har'a mana yaalitti geessanii har'a kana mana yaalitti geessanii akka isaan fooyya'an gochuu kana duwwaa miti mana hidhaa keessaasis baasuu malee dhimma siyaasaati jedhanii hooggantoota malee hambisnu uummata kana jedhanii yaadu yoo ta'e bu'aansaa waan isaan yaadan hin ta'u jechuudha. Aarii guddaa namatti kaasa jechuudhaaf hin jedhe jenne. Hedduu galatoomii Profeesar Isqeel Meejoo yaayyaaf kenneen gara dooktariitti darbaa dooktara Taanatti. Egaa akkuma warri turtanii dhuftanii isin yaadachiisuudhaa fi akka maatii Jawaar Mohammad irraa dhageenyetti Jawaar Mohammad mana hidhaa keessatti har'a hedduu dhukkubsachuu isaatii kan himame. Dubbachuu hin danda'u, dhaabbachuu hin danda'u. Fuulli isaa hedduu akka dhidhii ta'edha maatiin isaa kan himani. Haala kanarraa ka'uudhaan hedduu shakkuu isaaniitii fi warra mana hidhaa sana bulchan illee dhimma kana addaan baafachuudhaaf yaaliin godhan akka hin milkoofnedha. Yaayyaa kanarratti maal jettame? Sagaleen hin jiru. Wanni dhagaa jirru kuni baay'ee kan obsa nama fixachiisudha. Akka uummata Oromootti hangam tokko akka salphachaa deemaa jirru. Kan agarsiisudha jechuudha. Waa'ee dhukkubsachuu Jawaar ganama kana yeroo dhageenyu akkaataan itti dhageenye rifachiisaadha. Guyyoota murtaa'an dura fayyaa qaba. Yeruma gabaabaa keessatti akka dhibeen mallattoon amma himamaa jiru kun hundi irratti mul'atee fi dubbachuullee dadhabe, dhaabbachuullee dadhabe, fuulli dhidhii ta'e kana hundatu himamaa jira jechuudha. Halkan tokkotti kun akkamitti ta'a? Kan jedhu warra maatiifuyyuu hin galleef jechuudha. Maalirraa akkas akka ta'e hin beeknu jechaa jiran jechuudha. Gama biraan Jawaar qofa miti obbo Baqqalee Garbaas akkuma kana dhukkubsachaa jira. Hamzaa Booranaallee dhukkubsachaa jira. Amma immoo akka dhagaa jirrutti Jaalabdii Raggaasaas akkasuma. Maaliif yeroo tokkotti kun ta'ee jedhanii gaafachuu barbaachisa jechuudha. Maalni akkamitti walirra bu'uu danda'a kun coincidence ta'uu hin danda'u akkamitti yeroo tokkotti jarri kun maal godhamaniiti mootummaa kanaan kan jedhullee shakkii namatti uuma jechuudha. Keessattuu Jawaar sadarkaa kanatti dhukkubsatee hanga himamaa jiru kanatti sadarkaa dhaabbachuu hin dandeenyee fi dubbachuu hin dandeenye gahee jechuun anaaf yaaddoo guddaadha jechuudha. Maaltu deemaa jira mana sana keessatti? Hawwiin warra diinaa durattuu beekamaadha. Nuu hidhi jedhanii qabsiisanii hidhan erga hidhamee booda duraan ajjeesuu yaadanii jalaa bahe hin taanee fi amma hoo mana hidhaa keessatti maaltu ta'aa jira? Uummanni Oromoo hanga yoomitti kana cal jedheetuma achumaa dhaggeeffata. Gaaffii hedduu maddisiisa jechuudha wanti kun. Gama biraan ragaa sobaa irratti qindeessaa jiru. Yeroo rakkoon fayyaa isaanii akka wal'aansaan hin guutamne yookiin immoo hin furamne godhamaa jiru kanatti ragaa sobaa immoo irratti qindeessaa jiru cinaa tokkoon jechuudha. Kun karaa hundaan waan itti deemaa jiran qaban. Yoo danda'an dhukkubaan qabanii miidhuuf yookaan immoo kijibaan yakka sobaatiin ragaa sobaa qindeeffatanii murtii ofii barbaadan sana irratti murteessuuf deemaa jiran karaa lachuu waan hojjechaa jiran qaban jechuudha. Nuti garuu akkanumatti dhaggeeffachuu qabna immoo maal gochuu qabna? Wanti shaffisaan gochuu qabnu maali? Sabni goota horatee ka'ee goota isaa bifa kanaan dhabu tokko bor goota baafachuu irratti qormaata guddaatti ta'a. Kun ergaa guddaa mootummaan diinaa kun Oromoodhaaf dabarsaa jirudha jechuudha. Akka malee waan nama yaaddessuudha wanti dhagaa jirru kuni waan obsa nama fixachiisuudha. Waan haala fokkataa keessa jirru immoo ibsee nu agarsiisuudha waan ta'eef daddaffiitti uummanni kan keenya kanaaf deebii akka kennu dhiibamaa jira jechuudha. Gaarii Dooktar Tanaa Habtee gaaffiidhuma wal fakkaatu irratti yaada keessa akka nuu kennitu. Egaa wanta amma gara Finfinneetti mana hidhaa keessaa dhagahaa jirru bifa kanaan adeemsa hedduu kan nama rifachiisuu fi gaddisiisadha kan jedhutu jira. Tanaa itti fufi. Galatoomii Dajane. Egaa waan kana dhaga'uun keenya baay'eedhatu nama gaddisiisa, baay'ee nama aarsasi. Tokkoffaa ituu dhugaa qabuu Jawaarii, ituu yakka tokko hin hojjetin, nama nagaa ta'ee ituu jiruu
obboleessa isaa Hacaaluu Hundeessaa geggeessuudhaaf lafa dhaqetti kan qabame malee dirree waraanaa irraa miti kan qabame. Haala kanaanii tokkoffaa haala hin beekamne haala namni tokko iyyuu odeeffannoo argachuu hin dandeenye haala maatiinis hin beekne haala uummanni Oromoos hin beekne keessatti akka kanattiin akka tasaa dhukkubsatee of dadhabuunsaa baay'ee nama gaddisiisaa baay'ee nama aarsasi waa'een kanaa. Egaa waa'een dhukkuba kanaa tokkoffaa kanaan dura kaleessa dheengaddaa dhukkuba akkasii qaba jawaari waan jedhu hin dhageenye maatiinis waan dhageenyatti hin fakkaatu. Wanti kun akka tasaa wanta dhalate. Kanaafi maalidhaa kan jara kanarra ga'ee waanuma jedhu iyyuu wanti tokko iyyuu wanti nuyi beennu hin jiru jechuudha. Maaltu irra ga'e maal godhani? Baqqalaanii ituu himatuuti mana yaalaan dhaqa jedhee kan akka kanattiin dhukkubsataa jiru. Mana yaalaa dhowwatanii jechuudha. Hamzaanis akkuma kanatti dabalee jaalabdiinis hin dhukkuba keessa jira jechuun wanta baay'ee nama gaddisiisu. Jalqaba dubbii biyya namaatti biyyuma itti mootummaan abbaa hirree jirutti iyyuu biyyuma kamittuu mucaan namaa gaafa dhukkubsatu yaalii hin dhowwamu. Namni dirree lolaarraa qabame illee dirreedhuma lolaarraa ituu dhukaasu ituu ajjeesisu namni qabame yaaliin mana yaalaa hin dhowwatamu mucaa nama harka diinaallee gaafa galee jechuudha. Har'a akka nama diinaatti akka nama biyya sana weeraruu dhufeetti jawaar yaalii dhowwatamee akka kanattiin of dadhabee taa'uunsa baay'ee wanta nama gaddisiisu wanta nama aarsu tokkodha. Egaa waa'een jawaar dhukkubsachuu waa'een baqqalaan dhukkubsachuu waa'een hamzaan dhukkubsachuu waa'ee abdiin raggaasaa dhukkubsachuu haala itti hidhamtoonni Oromoo guutummaa biyya sanaa keessatti qabamaa jiran kan nutti agarsiisudha. Waa'een jara kanaa duwwaatu hin ta'in haala itti dhukkubsatoonni Oromoo qabamaa jiranii nutti himaa jechuudha. Dargaggoonni Oromoo har'a akkuma hedduutti lakkaawwaman mana hidhaa beekamuuf hin beekamne keessa jiru. Warri kaan concentration campii keessa jiru, warri kaan mana barumsaa keessatti hidhamanii jiru, warri kaan immoo mana hidhaa keessatti haala suukanneessaadhaan hidhamanii jiru. Finfinnee walakkaatti lafa namni hundumtuu silaa argutti nama hamma jawaar ga'u, nama hamma baqqalaa ga'u erga mana hakiimii hin naqxuu jedhanii dhowwatanii maal keessa jirti ijoolleen Oromoo? Dargaggoonni Oromoo concentration campii keessa jiran haala akkamii keessa jiru? Nama meeqatu dhukkubaan nu jalaa du'ee ta'a laata? Kan jedhutu natti dhageessisa. Kanaaf wanti ani jechuu barbaadu haala har'a keessa jirru kanatti amma yeroo haasofnu kan wanti barbaachisaan jira. Maqaadhuma ittiin himnee nama dhageessisnu waan nu rakkiseef mootummaa jennee waamna malee jarri kun shiftaadha. Shiftaatu aangoo irra jira malee mootummaan mucaan namaa mana yaalaa hin naqiniin jedhu. Kanaaf shiftoonni kun yoo hin dhaga'u ta'an har akka yeroo amma haasa'aa jirru kanatti wanti jawaariin barbaachisu hatattamaan mana yaalaa dhaqee dooktarii arguudha. Ituu yeroon itti hin kennamin yoo gurra qabu ta'ee hin dhaga'u yoo ta'e hatattamaan ituu yeroon itti hin kennamin wanti jawaariin barbaachisu mana yaalaa dhaqanii dooktarii arganii maal akka inni ta'e uummanni Oromoos baruu qaba. Hundi keenya iyyuu dhaga'uu qabna, maatiinis baruu qaba tokko. Lammaffaa uummanni Oromoo falmii ijibbaataa nafneef qophaa'utu irra jiraata. Sababiinsaa hidhamtoota Oromoo jawaariinis hunda isaanii iyyuu kan haqa kennuuf haqni isaanii harka uummata Oromoo jira waan ta'e. Kanaaf wantoota kana lamaanidha amma jalqaba irratti wanti jechuu barbaadu. Jawaar, Baqqalaanis, Hamzaanis, Abdiin Raggaasaas ijoolleen Oromoollee hundumtuu kan mana hidhaa jiran namni mana qorichaa dhaquun irra jiraatu mana yaalaa dhaqanii yaalii isaan barbaachisu argachuutu irra jiraata. Yoo namarraa dhalatan ta'e shiftooti kun shiftaanis namuma mitiire namarraa dhalatan yoo ta'e namoota yoo jarri kun ta'an mana yaalaa geessu. Uummanni Oromoo immoo akka itti daffarame kana ilaalee akka itti ilaalame akka itti gadi ilaalame kana ilaalee falmii ijibbaataa isa hin hafneef qophaa'utu irra jiraatan. Profeesar Iskeel egaa waan haaraa miti waan irra deddeebi'amee jedhamutu ture. Hiriira Finfinnee keessatti waamame irratti Hacaaluu ajjeefne
kan nu hafee jawaar ergaa jedhutu darbaa ture hiriira sanarratti. Kun maal mul'isa? Har'a hidhamtoonni siyaasaa haala kana mana hidhaa keessatti dhukkubsachuun amma fuulli dhiita'ee ka'ee nama dubbisuu dadhabutti amma dararaa akkanaa kana geessisuun kun maal nu agarsiisa? Waan sila tuttuquu jalqabee agarsiisa. Kun waa'ee seeraa miti. Waa'een hooggantoonni Oromoo waan biyya sana keessa jiru keessaatiiti utuu laftitti yakkame. Laftitti mootummaa fonqolchame jiruu iddoo kan biraa yakki ifatti mul'atetu jiru. Isaan ta'anii hooggantoonni Oromoo hidhamuun waa'ee yakkaa miti. Laftitti namni sanyiidhaan duguugame utuu jiru hooggantoota Oromoo, uummata Oromoo, dargaggoota Oromoo mana hidhaatti kumaatamaan guuruun waa'ee seeraa miti. Waa'ee olaantummaa seeraas miti. Nama kumaatamaan dargaggoo dachaasanii Oromiyaa mara mana hidhaatti galchuun hamma kanatu yakkaadhaa, hamma kanatu yakka hojjetee jedhanii yaaduun kun waa'ee seeraa miti. Dubbiin waa'ee aangooti. Hamma kanatu balleesse miti. Warra hidhaman yookiis seerri waan mirga isaan kennu eeguu dhiisanii adeemsa seeraatiitiin himatamatti dhiyaatutti dhiyaachuu dhiisanii afaanumaan miidiyaa irratti odeessaa ooluun waa'ee seeraa miti. Waa'ee yakkaas miti. Ifaadha kun. Kun sagantaa itti qopheeffatanii uummata Oromoo kana hoggansa malee hambisuudhaaf hojii siyaasaati. Kun sagantaadhaan itti qopheessanii uummata Oromoo kana salphisuudhaaf mataa gadi qabachiisuudhaaf lammata akka inni hin kaane akka odeessanitti immoo waggaa kumaatamaan gadi qabeetan hin taa'asa jedhan gochuudhaaf. Sabboonummaa Oromoo laal warri hidhaman kun hundumtuu sabboonummaa Oromoo warra lalisan. Hammuma sabboonummaa Oromoo dubbatutu waa'eedhuma kabaja uummata Oromooti ka dubbatu Oromumaa kan lalisutu hammuma kanatu yakkaa ta'ee hammuma kanatu yakka hojjetee hagam uummata kana yoo tuffatedha murni aangorra jiru hammam yoo tuffatedha kunoo balleessanii nuti waasiinidha yaada jechuudha danda'u. Wanti inni mul'isu hidhamuun isaanii yoo jalqabee mallattoodha. Mallattoon isaa uummata Oromoo kana homaa hin gootu fincila yoo kaastes akka ixaanaa aara ta'eeti keessaati dabarta akka jedhanii dubbatanidha. Ergi hidhanis akka amma dhagahaa jirrutti ragaasaa hin arganne ayinnakkeetu hidhamee jedhanii mummichi ministeeraa dubbatani naannoo biraa tokko dhaqanii ayinnakkee hiineerraa nama ittiin tuqamne nama tuqamoon irra hin jirre hiineerraa jechuudhaanii gammachuu isaanii agarsiisaa dhaadannoo naanna'aniitii himataadha jiru. Warri jaleen isaanis kan isaan dubbatan kara deemtuudha. Kara deemtuu mana hidhaatti galchineera. Rabbii jedhaati ilaalaa uummata Oromoo. Kan kana isiniin jedhu Jawaar Mahammadis ta'e, Baqqalaanis ta'e, Abzaa Booranaas ta'e gaafa rakkoo, gaafa xiiqii, gaafa qabsoo warra uummata Oromooti wajjin dhaabbatetu isaantu yakkaadhaa jedheeti kan inni dubbataa jiru jechuudha. Akkasidha kan inni itti dhiyeessaa jiru. Waan ati amma jettes Jawaartu nu hafee hiineerra ka jedhan keessaas gararraadha jalqabe murna mootummaarra jiru mataasaa irraati jalqabe kan isaan himataa jiran kan isaan mul'isaa jiran hiineerra kunoo isini qulleessineerra karaarra isini baafneerra amma gammadaa kunoo jedhanii kan isaan agarsiifatan gidduu kana laaltaniitu kan isaan agarsiifatanii lafa Oromoo sulultaadhaaf Inxooxxoo gidduu jiru lafa Oromoo Oromiyaa keessaa fudhatanii kunoo asitti lafa isin bashannantan isinii qopheessineerra jedhaniititi amma injifannoo isaanii himataadha jiru jechuudha. Homaa biyya sana keessatti homaa akka hin taanetti rakkoon tokko akka hin jirretti hunda hojjetaa akka jiran maal jechuudha kun haga ammaattu kan isin rakkisaa ture Oromoodha. Haga ammaattu gaarii akkasuma isiniin goonetti kan rakkisaa ture kan gufuunutti ta'aa ture warra Oromoo kanadha. Warra sabboonummaa Oromoo lalisan kanadha. Amma gufuu isinii fuuneera. Har'aa jalqabaati garuu kunoo gammada. Kan hin tuqamne tuqneerra fuunee xaxneerra mana hidhaatti galchineerra.
Har'a jalqabaati kottoo bashannanaa. Lafa Oromoo irratti kottaa bashannanaa. Lafa Oromooti. Abbaa hojjetus hin beekne kanarratti dhiifama. Eenyu akka hojjetaa jirus hin beekne iddoo sana keessatti. Eenyu iddoo bashannanaa akka hojjetamu kontiraatatti kennes hin beekamaa jechuudha. Sababa kanaatiif waan kun maalidha sanatti jettee sagantaadhaan itti qophaa'anii mootummaanis gararraadhaan hamma gajjallaatti itti qophaa'ee magaalaa Finfinnee kana keessas magaalaa sabaaf sablammootaa kan hin taane Itoophiyaa hundarraatiiti adda lafa taate garuu handhuura Oromoo kan taate achi keessatti akkasanatti dubbachuun waan ofumaati karaarraa dhufe miti. Itti qophaa'anii sagantaa itti qopheeffatanii yoo hiriirri nagaas ka'e maal gochuudhaaf akka jiran itti qopheeffatanii kan deeman uummata Oromoo kana ilaa mallattoodhaan jedhee mallattoodha wanni isaan agarsiisan hidhaa kanaan. Uummata Oromoo kana gadi qabanii mataa ol qabatte jedhanii mataa dhaanii akka kanatti mataa irraa dhahanii laamshessanii qabsoo Oromoo kana laamshessanii uummata Oromoo waggaa 1,000 fi hin binnaa jedhaniiti kan isaanitti ba'an sagantaa isaan qopheeffatanii isa jalqabaarra kan inni jiru. Kunis immoo kan inni agarsiisu narraa kunis dhukkubi kun dhukkubas hin fakkaatu. Waa'een qaama namaa dhidhiitessuu kun qaamas hin fakkaatu. Yaalii dhabanii mana hidhaa keessa kan jiranis kan inni agarsiisu inuma isinirraa dhabamsiisna maal gochuudhaaf adeemtu jedhanii uummata Oromoo salphisuudhaaf itti qalladaadha jiru kanadha kan inni itti agarsiisu. Dajane. Gaariidha namoonni hedduu bilbilaas jirtu karaa yaada adda addaa kan kennaa jiranii mootummaan haal duree tokko malee warra dhukkubsatan kana Jawaar Mohaammed dabalatee warra dhukkubsatanii haal duree tokko malee gara mana yaalaa akka geessuun irra jirudha kan jedhaa jiru. Egaa yaayyaa kanarrattis waan dabaltu yoo qabaatte egaa kana dura gaammin ajjecha Jawaar Mohaammed irratti adeemsifamuun beekamaadha. Gaammi sana jala hin miliqee qeerroo eegumsa qeerrootiin jechuun hin danda'ama. Gara biraatiin immoo warri leelliftoota nafxanyaa Jawaar nu ajjeeftan malee jedhanii gaafataa turan yeroo dheeraadhaaf yeroonni aggaammi jalqabaa sana jala miliqellee gadda isaanii dhageessisaa turan dooturra tura jedhanii. Biltsiginnaan naannoo Amaaraa immoo Jawaar Mohaammed mana hidhaatii baanan mootummaa sana keessa akka baana jechuu tokko dubbataa ture. Dubbii himaan naannoo sanaas immoo gaditti jabeessinaa yakka isaanii barbaannee kan jedhu dubbataa ture. Kuni kanaaf kan biroo yeroo wal qabsiiftee har'a Jawaar Mohaammed mana hidhaa keessatti dhukkubsatee dubbachuu dadhabee fuulli itti dhidhiita'ee miillan dhaabbachuu yeroo dadhabee akkanatti ta'u adeemsa kana dura jiru wajjin walitti yeroo qabdu akkamitti ilaalta kan ammatti immoo jalqabatti yeroo ammaa kana barbaachisu maa inni achirraa kaanu yaayya. Sagaleen hin jiru. Sagalee cuftee jirta. Wanni jalqaba barbaachisu maali isa jedhurraan sii ka'a. Wanni jalqaba barbaachisu akkuma jedhaa jirru kana hogganoota Oromoo qaqqaalii kan diinni fuudhee mana hidhaa keessatti qabe kana achi kan baafachuu danda'u uummata Oromooti. Oromootti as deebi'a jechuudha. Maaltu godhamuu qaba kan jedhu Oromoo harka jira baramma dubbiin. Murtiinis Oromoo harka jira. Warra dhukkubsate kana fayyifachuunis harkuma Oromoo jira jechuudha. Amma dhugaadha hatattamaan mana yaalaa geeffamuu qabu kan jedhamu kuni dhugaadha kanuma jedhamuu qaba nama dhukkubsateef wanni fardiin jalqaba yaadni kennamuu qabu wal'aanamuu qabudha. Garuu amma kuni waan kaleessa as dhalate waan amma dhukkubsachuu isaaniirraa qabee dhagahaa jirruuf deebii kennamuudha malee akka waliigalaatti hidhaa sana keessaa bahan malee dhukkubni isaanii isa dhaabbatu miti. An akkana hubadhutti jechuudha. Arra wal'aanamanii galanii seera mana murtii kijibaa sana dura dhaqanii achitti murtii argataniiti hiikamu yookiin jedhamee wanni eegamu akka malee waan dogoggoraati. Murtiin uummata Oromoo irraa yeroo ammaa eegamu kun mana hidhaa sana keessa galuun isaanii jalqabumayyuu cubbuudhaan ture. Akkitti qabaman hundi isaaniitu cubbuudhaan qabamanii yakka malee qabamanii akkuma Piroofeesar Isqeelam reefuu jedhee biyyi sun warri biyya bulchaa jiru hundi warra yakka gurguddaadhaan cuuphamedha. Warra harki isaanii hundi dhiigaan laaqamedha jechuudha.
bakka itti jarri kun bilisummaadhaan deemanii nama ajjeechisanii fi nama hiisisan arrallee nama gudeechisanii keessatti warri sabaaf qabsaa'e kaleessa galata guddaa oolee fi magaala guddoo sana keessatti harki dhawameef ulfinaan jalaa kaa'amee VIPdhaan simataman kan biyya keessa jiranis uummata miliyoonota duratti ulfinni agarsiifameef saba biratti deeggarsa qaban sabaaf miidhamanii sabni dhaphee keessaa isaan qabu hundi arra yakkamaa jedhanii mana hidhaa sana keessa yeroo taa'an eenyutu itti gaafatama saba jara kana achi baafachuu hanqatetu itti gaafatama. Uummanni Oromoo ergaa gurguddaatu darbaafii jira. Gurra lamaan banannee dhaggeeffachuu qabna. Diinni waan nutti himuu barbaadu hunda nutti maara bar waan hanqise hin qabu. Waan takka waan nafe hin jiru jechuudha. Ati kana booda goota horachuu hin dandeessu. Ati kana booda hoogganoota qabaachuu hin dandeessu. Hooggana kee ta'ee kan sirraa shubbisuu qabu ana. Kan si saamuu qabu ana. Kan taa'ii ka'ii jedhee si ajaju ana. Hooggana mataa keetii of keessaa baafattee ittiin buluu hin qabdu. Mirga akkasiidhaa siif hin kennamne. Kan jedhuti itti himamaa jira jechuudha. Yoo hoogganan qaba jettee baafattee kan jala deemtu taate immoo qabnee fuunee mana hidhaa keessatti akkasitti itti taphanna. Feenuu achi keessatti ajjeefna. Kanaaf ati saba bittinnaahee jiraachuu qabu kan abbaan fedhe irratti daddarbee ajajatu taateetuma bara meeqaatama jiraachuu qabda kan jedhuti itti dhaadatame qabatamaan qaama nama biyyan bulchaa jira jedhuun naman biyya kana natu bulchaa jira jedhuun dubbatame jechuudha kun. Oromoof wanti hafe hin jiru. Wanti nama gaddisiisu guddaan Oromoon biyya sana keessatti saba isa guddicha. Haa ta'u malee arra biyyattii sana keessatti kan akka Oromootti tuffatame hin jiru. Sabni kamuu tuffiin hin maluuf. Lakkoofsaan hanga ta'e xiqqaatu sabni kamuu kabajamaadha akka sabaatti. Saba dhiisii sadarkaa nam tokkeettu ilmi namaa kabajamaadha jechuudha. Oromoon garuu biyya sana keessatti akka saba miliyoona 50 otoo hin taane akka lammii bilisa qabu tokkotti illee ilaalamaan jiru jechuudha. Kana beeknee maaltu nurraa eegama? Amma yeroo akshiniiti obboleeyyan keenya. Yeroo itti waan poolitikaa biyya sanaa xiinxalluus miti. Yeroon kun yeroo itti salphinaaf ulfina keessaa waan lamaan kana keessaa dafnee tokko filannuudha. Kanatu ta'aa jira. Wanni diinni nurratti godhaa jiru kun immoo tarkaanfiin keenya shaffisee akka dafnee of kabajsiifnuuf bilbila nuu bilbilchaa jira waan ta'eef bilbila kana dhaggeeffannee cal jennee taa'u otoo hin taane oduu ahii jennee hidhii xuuxanneetuma bira kutuu otoo hin taane maali nuti bara baraan kan akka salphannu abaarsa wayii qabna immoo biyya kana irratti cubbuu wayii hojjenne immoo daangaa Oromiyaa jedhamu irra dabrinee dhaqnee nama cunqursinee nama dhiinnee nama madeessinee beekna immoo maaliif kun hundinuuf malee gaaffii jedhu of gaafachuu qaba Oromoon jechuudha. Ulfina mana isaa irratti dhabe salphina mana isaatti itti dhufe kan ofirraa diigee cabsatee bilisummaa isaa kabaja isaa harkatti deeffachuu qabu sabuma sana. Oromoon arra kana yoo gochuu hin dandeenye dhugaa dubbannaa kana booda gootota akka amma mana hidhaa jiranii kana horachuunis qormaata nutti ta'uu danda'a. Maaliif jennaan warra akka gootaatti akka agartuu ijaatti mana hidhaa sana keessaa qabnu bifa kanaan dhabuu deemaa jirra yoo ta'e namni akka gootummaatti ol bahuuf deemullee anis boryoon mana hidhaa bu'e sabni na yaadatu hin jiraatu kan jedhu yaada jechuudha. Hubadhaa dubbii kana. Kanaaf Oromoon ulfina argachuuf dura gootota horachuu qaba. Goota amma qabu kanaaf jecha wareegama kaffalee gootota isaa marfata diinaa keessaa baafachuu danda'uu qaba. Yoo akkas ta'edha gootota kumoota miliyoonota kan horachaa deemnuuf kabajamnu kabajaa sanaan immoo akka guddina keenyaatti laphee dhiibnee biyya abbaa keenyaarra jirrennee kabajamnee jiraannu jechuudha. Garuu akki ammatti deemaa jiru baay'ee fokkataaf yaaddessaadha dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafuu uummanni keenya amma yeroo sochiiti yeroo tarkaanfii fudhachuu dandeenyu fudhannee mootummaa kana ofirraa buqqisuu qabnudha malee yeroo itti oduu qofa odeessinuu miti jechuudha. Yeroon dubbii dubbannuu fi dhugaa walitti himuudhaaf walii galchuuf deemnu dabreera amma. Gaariidha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya akkuma kana dura himnetti Jawaar Mohammed mana hidhaa keessatti hedduu dhukkubsachuudha maatinsaa kan nutti hime. Maatiin isa dubbisuudha yeroo dhaqetti Jawaar Mohammed sirriitti dubbachuu akka dadhabe fuulli isaa akka dhidhiitee fi
dhaabbattee isaan dubbisuu waan dadhabeef gadi taa'ee isaan dubbisuudhaaf yaalii godhaa akka jire akka ture haalli fayyaasaa hedduu akka isaan shakkisiisaa jirudha maatiin kan dubbatanii. Egaa daawwattoota keenyaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya jidduuttis yaada keessan bilbilaan fuudhuudhaaf yaalii goona akka nu milkaa'inii yaada keessan kan fudhannu ta'a. Faraan Abdulsalaam kanarratti hojjetaa jira. Dooktar Ittaana amma Piroofeesar Isqeel yeroo dubbatu. Hello. Hello, akkam jirta? Akkam jirtu eessa akka bilbiltaniif maqaa keessan nutti maatii waan amma haasaa jirru kanarratti yaada qabdan gabaabsaa nu himaa. Suudirraayin bilbilu jira burqaanaan jedhaniiti. Ayyee itti fufaa. Amma Isqeelii fi sagalee dugda duuba dhaga'amu yookiin televizyiinis haa ta'u waan biraa sagalee nu cufe. Hello, hin dhaga'amu. Hello. Dajeen akkam nagaa jirtu? Nagaadha. Fayyuma mee amma dhimma ammarratti haasaa jirru kanarratti yaada keessan nuu kenna. Gabaabsatti nuu kenna namoota hedduutu seenaa jira. Itti fufaa. Galatooma hayyoonni keenya hundi keessanuu isinillee galatoomaa. Yaanni kiyya gabaabuma. Uummanni Oromoo osoo lubbuun jiru jawaar halkan tokko mana hidhaa keessa hayyoonni keenya martuu mana hidhaa keessa ni bulan jedhee yaadee hin beeku. Ammallee falli jiru uummanni keenya xiqqaa guddaan galee rafuun qabu gabbahee hayyoota fi haga hidhaa baafatutti falmatee mirga isaa falmatee hidhaa baafachuu qaba malee galanni Oromoof oole Jawaarii fi hayyoonni keenya hidhaa jiran oolan kanuma qofatti hafe yaa Oromoo hayyoonni keenyas waan tokko gara falaatti deema gara furmaataatti deema waan uummanni godhuu qabu tarsiimoo gabaabaa fi dheeraa baasaa uummata akeekaa uummanni gartee burjaajii keessaa akka ba'u godha. Oromoo andaamsi kiyya kan waliigalaa galtanii rafinaa haga hayyoonni keenya hidhaa bahuu kuni tarsiimoo gabaabaadha. Galtanii rafinaa rabbi guddaa sodaadha. Galanni nuti gartee isaan nu biraa qaban kanumaa hinja. Gartee teenya hidhiituutu qofa miti. Uummanni keenya keessaaf ala akkuma gartee alaa hiriira bahaa jiru. Keessaa hiriiras barbaachisu yeroo diinni qawween dhufu riphaa yeroo diinni kanarraa gore ol ka'aa akkasitti gartee falmaa akkuma deengaddaatti jabaannee hidhamtoota keenya hidhaa baasuu qabna. Oromoo galtanii rafina anja galtanii rafina hadaraa obboleettiillee irree fudhaammatte Oromoo kanuma isin biraa qabaa galanni Jawaar kanuma haa jettee dubbatte hedduu garaan nu hiige yaa Oromoo galtanii rafina an kanuman dhaamadha galatooma hayyoota keenya yaada gabaabsaa gara furmaataatti deema tarsiimoo dheeraa gabaabaa baasaa uummata akeekaa galatooma nagaatti na jedhadha. Hedduu galatooma. Egaa hello namni biraa seenaa jira. Hello. Isaa bilbiltuu mee maqaa keessan nutti maatii itti fufaa. Maqaan kiyya Faaximaa jedhama. Hayyee itti fufee namni hedduu eegaa jira daddafee nu. Wanni ani jechuu barbaadu ani US Ameerikaa irraa bilbilaa. Tokkoffaa yaadni an qabuu fi warroota dursitoota keenya hayyoota keenyaaf Dr. Professor Isqeel Yaayyaa akkasumas Dr. Ittaanaa Habteeti. Jarana salphannee jirra qeerroon karaarra nu dachaasaa yaada tokkoon gannuu bahaati karaarra nu deebisa. Irra caalaa immoo warri biyya keessaa yeroo kanatti Jawaar mana hidhaatti galee amma har'aatti turuun keessan baay'ee nama dhukkubsa baay'ee garaa nama nyaata. Amma immoo dhukkubsatee haala akkana jiru kana keessatti caal jennee harka keenya marannee teenye wanti haayilee fiidaa irratti hin raawwate Jawaar irratti hin raawwatu jechuun baay'ee garaa nama nyaata. Jawaariin utuu akkana laallu ijaan arginu dhabuuf deemna jechuudha yeroo gabaabaa keessatti. Ummata kana Jawaar gaafa galullee anini rabbii fi ummata kiyya abdadhe jedhe paaspoortii Ameerikaa hin abdanne mootummaa Itoophiyaa hin abdanne ummata kana
maal goonaa hin kaanu kaaneetiniin ummanni ka du'ee bilisummaa yoomiyyuu dhiiga malee hin dhuftu dhiiga keenya dhangalaasne jawaariin yeroo gabaabaa kana keessatti haa dhaqqabannu utuu jarri namni 3 namni 4 akkamiin yeroo tokko dhukkubsata dhibee wal fakkaatan shira wayiitu deemaara akkuma obboleettiin jette yookaan dhukkuba qoricha wayii nyaachisanii jiru ummata kana fixuudhaaf kanaaf please qeerroon biyya keessaa ka'a. Kana caalaa salphinni maal jira warra walaayitarraa maal baranne ka jechuufanii ummata hedduutu ana duubas jira galatoomaati please isin warri OMN dajane baay'ee galatoomii ati sulfa bagarbi achi jalaa si baase sababa kanaaf si baase work day and night please galatoomi hedduu galatoomi yaanni kan biraas dhufaa jira. Hello. Dajane. Akkam fayyuma mee yaada amma irratti mari'ataa jirru kanarratti keessattuu dhimma Jawaar Mohammadii dhukkubsataa akka malee jiru kanarratti yaada kee gabaabsiti namoota hedduun nu eegaa jira yaada gabaabsi nu kenni eessaa akka bal'ultuuf maqaa kee wajjin. Galatooma fayyaada isin hundinuu yeroo teessan fudhattanii dhimma agartee hayyoota keenya irraa dubbachuu keessaniif yaadni nan qabu kan jiru gabaabduutti Oromoon yeroo harka maratee taa'u qabu keessaa ala dirmachuu godhu qabna. Teejjera fuun qabnu sossoohuu qabna bakka jirru qonneedha hondee goonni yoo rakkatuu qabna bakka jirrutti Oromoon marti keessaa alaa ka'ee dirqama isaa bahu qaba namu akka mataatitti arra gabaabduutti nuti arra takka Oromoon bakkuma lamatti adda ba'a. Oromoon bakka sana dhageessanii bakka jirtanii dhageeffadha. Takka biitiqinnaa taatanii hafu takka Oromoo taatanii jiraachuu dhabamuu fi jiraachuu iddoo jirra. Kanaafuu hayyuu keenya miidhuu jechuun Oromoon mara miidhuudha. Kaa lafa haa dhaabbannu hajuu qaba jabaadhaa itti fufaa isin duuba jirra fuuma barbaachiseenu hatta yoo barbaachisee karaa humnaatiin yoo dhufanii itti deemu qabna malee ibbooda kan deebine kanarra nu gorsa hayyoonni keenya. Wannummaan karaa nagayaatiif qabsoon karaa nagayaa hajaatiin jirtu kana mataa muraa jala muraa beekaa jechuu fadheeti. Sobni hangaafa inni baarkii dhaadheessee shakka maal miidhuu deemaa eenyu miidhuu deemaa kalee fideen gata shakki na keessa ture shakkumaan han qabu saniin na dhufe jechuudha. Kanaafuu haga dandeenyutti arra tarsimuudhaan bayyanataan miidhamne laallee garra hayyuu keenya miidhu jechuun Oromoo mara miidhu Jawaar jechuun Oromoo mara lubbuu Oromoo mara garte. Kanaafuu wanni jechuu barbaadu immooshin illee ta'ee jira hedduun aaree. Kanaafuu hayyoonni keenya na dhageessan Yaayaa Bashiirii fi Iskeelii fi itti aanaa hafteelleen wanni irra nu gorsuu qabdan karaa furmaanni itti dhufu qofatti deeffadhaa. Wanni soba haasofitaniif hin jirtu karaan nagaa hin jiru dhugaan isin hima. Kanaafuu karaa Oromoo rakkoo kana jalaatti bahu baladhaa waan isin jechuu barbaadee galatoomaa fayyaadee. Hedduu galatoomaa egaa yaanni namoota mammataa isaanii taasifeera. Hello. Hello. Akkam jirtu waan irratti haasaa jirru kanarratti yaada gabaabaa nu kennaa eessaa akka bilbiltanii fi maqaa keessanii maatii. Ani maqaan kiyya Abdataa jedhama Norway irraa isin bilbila Oslo irraa. Dhageessisaa? Inni dhaga'ama itti fufaa. Yaanni amma Jawaar dhukkubsateera dubbachuullee hin danda'u jedhamee dubbatame kuni baay'ee waan garaa nama nyaatudha. Jawaar galanni isaa kana hin turre. Silaa guyyaa gaafa inni hidhamee irraa jalqabeeti ummanni Oromoo gadi ba'ee guyyaa takka halkan takka osoo inni mana hidhaa keessaa hin boliin kabaasu ture. Amma maal akka goonuu fi ummanni Oromoo qeeroon Oromoo maal akka godhuu qabu kana irratti haasawuu qabdanii kuni isaan hin malu qabsoo ummata Oromootiin hin balu. Baay'anneefillee baay'inni keenya homaa hin finne. Silaa guyyaa tokko mana hidhaatuu buluu hin qabu jedha. Ayyee bilbillee addaan citeetu jira. Hello. Hello, Dajane. Hello, akkam jirtu eessaa akka bilbiltanii fi maqaa keessan nu timaati walirraa otoo hin kutin gabaabsatiitti nuuf fufaa nama hedduutu nu eegaa jira.
fayyaada ida janeeki yaani maqaan kiyya diidoo jedhama Austraaliyaa irraa bilbilaatiin hin jira bareeda waan isiniin jedhu jaallan keenya akkasuma itti aanaa hafteetii fi Profeesar Iskeel Gabbisaa hunduma isaanii hunduma keessanuyyuu fayyaada rabbi isin bira haa jiraatu jecha wanni ayyaanni handabarfachuu fedhu akka nama tokkootitti hadaraa wanni isin irratti xiyyeeffattanii jettan akka yaada kiyyaatitti ummanni biyya keessaa haga humna isaaniitiin tattaafataa jira wanni isin gara biraatiin itti tattaafattan lammiin Oromoo ilmaan Oromoo warri qawwee hidhatanii achi keessatti tajaajila adda addaa kennan hundi isaanii waan kanaaf yeroon kun quuqama kana hundi keennayyuu biyya san wanni halkanii guyyaa rafuu dadhabnee inni ufii biyya sanitti gallee jiraanna yookaan kophaa keenya biyya san kukkutannee akka daabbootiin nyaanna jechuufi miti. Nageenyi biyyattii san keessatti dhufee ilmaan Oromoo kadhalateef kadu'eef kadhalatuuf deemullee nagayaan biyya san keessa akka jiraatuuf halkanii guyyaa namni hunduu itti hayyee jira qooda kana inni hin dabraa ilmaan isaattu itti hafa warri adda qawwee hidhatee biyya san wanni isaan ummata kana gadi cabsanii akkanatti ukkaamsinee bakka duri isin deebifnee akka feene isin goona wanni jedhaniif nu qofaafi miti dhufaa dhufuun qawwee kana uf dura qabanii ilmaan namaa waan kanaan akka isaan nurra dhaabatanii kanaan gannu tumaa jirani waan kanaaf ilmaan biyya san keessa jirtu yeroon ilmaan Oromoo bira dhaabattan guyyaa kana jechuu yaamsa akka itti dabarsitan galgalaa ganam warra waraana achi keessa jiru warra bifa adda addaatiin hidhatanii haga ibin warra sabaab sablammoonni achi keessa jira warra akkasii Sumaalee Sidaamoo Maali haga maal ilmaan Tigraayin bayutti hundi isaanii warri hidhatee federaala ta'u federaala ofiin jedhanii biyya san keessatti ilmaan namaa irratti bobba'aniitiin gamtaadhaan nu lafarraa ilmaan Oromoo haqaa jiran wanni kun hin dabraa du'a tana wa mootummaa dharaa kana waliin dhaabattanii akka nu nyaanne akka nu fitte nurraa dhaabadha kaaniin ammoo ay gargala kaaniin qawwee keessan nurraa lafa gargalchaa akka jettan kabajaanne haga san osoo dabarsitanii jedheetinii yaade galatooma. Hedduu galatooma yaada dhiyeessitanii fi egaan amma ammaatti warri yaada dhiyeessaa jiranii kan jedhanii galanni jawaar kana ta'uu hin turre gara furmaatatti nu deema sababni isaa dhabamuu fi jiraachuu jidduu jirraa kan jedhudha. Akkuma sila kaase Dr. Ittaana egaa namni baay'een salphannee jirra. Hoggana akka Profeesar Iskeel jedhetti hoggana malee nu hambisuuf yaaliin godhamaa jira kan jedhudha. Kanarratti ammee yaada keetti nu dabalee waan namnoonni achi kennaa jirani amma dhaabamuuf jiraachuu jidduu jirraadha. Galanni jawaaris kana ta'uu qabsaa'onni Oromoo kana ta'uu irra turreedha. Karaa furmaatatti nu oofaa warra iyyootaa jedhu. Mee kan irratti maal jetta? Egaa dubbii waa'ee hidhaatii fi olaantummaa seeraa dubbanne yoo ta'e namni hidhamuun irra ture Jawaar miti. Namni hidhamuun irra ture Baqqalaas miti. Hamzaas miti. Namni hidhaa dhaquun irra ture hayyoota Oromoo miti. Koloneel Gammachuus miti. Abdii Raggaasaas miti. Namni hidhaa dhaquun irra ture biyya sana fuudhee kan mancaase biyya sana fuudhee biyya dhiigaa imimmaanii godhaa kan jiru jira abbaa qaba. Nama nagaa ijoollee dargaggoota Oromoo miti kan hidhamuun irra ture. Maaliif nagaa mana isaaniitii qaban waan ta'e. Buleeyyii Oromoo miti. Haawwan Oromoo miti kan adabamuun irra ture waan kana. Abbaa qaba waan ta'e. Namni biyya sana mancaasee seera fuulduratti tu seerri jiraate qabamee hidhaa galee seera fuuldura dhaabbatee itti gaafatamuun kan irra ture Abiy Ahmed nama jedhamu nama sirna nafxanyaa kanatti mataa kan itti ta'e. Maaliif? Tokkoffaa paarlaamaa fuulduratti dhufee dhaadatee dhaqee Sidaamaa guyyaa lama keessatti nama 160 ol kan ajjeese Abiyyi malee Jawaaris miti hayyoota Oromoos miti. Qimaantiin milishaa Amaaraa itti bobbaasee lafarraa kan fixe Abiy Ahmed malee Jawaaris miti hayyoota Oromoos miti. Gumuziin 400 ol nama 400 ol guyyaa 3 keessatti milishaa Amaaraa Abbaayin ceesisee itti bobbaasee mucaa namaa akka horiitti ajjeesee boolla tokkotti kan awwaalchise
Abiy Ahmed bara Abiy Ahmed keessa raawwatame kun ija hunda keenya duratti hin yaadattu hundi keessan dejane waa'ee ajjeechaa gumus kana maalifitu gabaastanii jedhamee OMN abiddarra qabamee ture. Duulli miidiyaalee mootummaarraa jaarmiyaalee mootummaarraa hundi duulamee ture. Maaliif ajjeechaa kana dubbattu? Kan mana hidhaa dhaquun irra ture. Kan seera fuuldura dhaabbachuun irra ture. Nama kana raawwatedha. Oromoo Walloo milishaa Amaaraa itti bobbaasee lafarraa kan fixe. Abiy Ahmed malee Jawaaris miti hayyoota Oromoos miti. Ituu seerri jiraate namni qabamuun irra ture. Namni harki isaa walitti hidhamee firdi beetii dhaabbachuun irra ture. Abiy Ahmed. Walaayittaa kunoo laadheen gad ituu namni ilaalu booddittiitti sooddootti magaalota walaayittaa keessa jiran hunda loltuu itti bobbaasee nama kana ajjeese mucaa namaa akka horiitti lafarra kan gochitii jiru. Abiy Ahmed malee Jawaaris miti hayyoota Oromoos miti. Gujii ganda keessa deemee loltuu bobbaasee qubsuma Oromoo kan gubela mana tokkoof lama miti. Qubsuma settlementiidhuma Oromoo dhaqee milishaa poolisii raayyaa ittisa biyyaa itti bobbaasee abidda itti qabsiisee kan gube qe'ee Oromoo Abiy Ahmed. Isa kana immoo ana miti kan dubbatu. Aerial photography kan satellaayitii baasee Amnesty International addunyaa dubbisiisee waan agarsiise tokko. Daangaa lixa Oromiyaa irratti qubsuma Maccaa Oromoo kan warra Sayyoo, kan warra Sibuu, kan warra Qellem irra keessaan xiyyaaraan rukutee jalaan loltuutti naqee lafarraa mucaa namaa kan fixe ituu hundi keenya laallu Abiy Ahmed malee Jawaaris miti hayyoota Oromoos miti warra siyaasa Oromoo hooggananis miti. Ituu hundi keenya dhageenyu seenaa Oromoo kan arrabse sabboontummaa Oromoo kan arrabse sabaaf sablammoota kan arrabse kan xinneesse Abiy Ahmed. Biyya ceesisi jedhamee itti kenname mancaasee biyya dhiigaa kan godhe biyya seer dhablummaa kan godhe biyya nagaa fuudhee biyya waraanaa kan godhe Abiy Ahmed. Walumaa galatti biyya nagaa fuudhee biyya badii kan godhe Abiy Ahmed kanii mormi isaa qabamee kollettaa isaa qabanii lafarra gototaa islaa ituu olaantummaan seeraa jiraate mana hidhaa geeffamee achi immoo mana murtiitti dhiyaachuun kan irra ture Abiy Ahmed. Wanta har'a Jawaar ta'e kan maluuf wanta har'a Baqqalaan ta'e kan maluuf Abiyyiif ture. Badii hunda baatee kan deemu jechuudha. Kanaaf uummanni keenya salphina keessa jirra jechuun isaa dhugaadha. Salphina keessaa immoo kan of baasu Waaqayyoo gaditti nuuma harka keenya keessa jira jechuudha. Maanni kan harka keenya keessa jiru wanti Oromoon qabdu jira harka seerra wanti Oromoon qabdu. Qabsoo ofii sabboontummaa ofii. Kanaaf namni hundumtuu garaa ofii hidhatee mudhii hidhatee wanta isarraa eegamu hojjetee hidhamtoota isaa hidhaadhaa yaasee kabaja ofitti deebisuu qaba. Biyya nafxanyaan irraa fudhataa jiru, biyya sirni nafxanyaan irraa fudhataa jiru falmannee deebifachuu qabnaa jechuudha. Manni murtii nuu deebisuu hin danda'u. Kanaaf ammas irra deebi'ee maaliif shiftaanis namarraa dhalata waan ta'eef ammas irra deebi'ee moo waan inni madhuun qaba. Yoo dhaga'aa jiru ta'e shiftooti warri biyya bulchina jedhan. Ammas yeroo haasofnu kanalaa daqiiqattii kanatti wanti Jawaariin barbaachisu mana yaalaa dhaquudha. Yoo namarraa dhalattan taatan ammas irra deebi'een dubbadha. Jawaariin mana hidhaatii baasaati mana yaalaa geessaa doktariin haa ilaaluuni rakkinni isaa haa baramu maal akka inni ta'e. Baqqalaan mana dhaqee doktarii haa argu haa ilaalamu. Hamzaanis akka kana koloneel Abdii Raggaasaa silaa lafa inni jiru iyyuu hin beennu jara keenya. Lafa inni jiru erga wal dhaalle turre hidhamtoonni mana hidhaa jiran hundumtuu yaaliin haa taasifamuuf mucaa namaati waan ta'eef. Isinis nama yoo taatan namarraa alattan yoo taatan mucaan namaa diinni inni dirree irratti qabame iyyuu kun hin godhamaaf waan ta'eef ijoollee keenyaaf kana nuuf godhaa jennee isinitti himna kadhaa miti. Kan biraan wanti jedhee xumuruu barbaadu amma marsaa kana wanti Jawaar irratti raawwatamaa jiru wanti Jawaar irratti ta'e kuni yoo nuu gala ta'e isa Hacaaluu irratti raawwatame irraa meeshaa isaatu garagara malee tokkuma. Hacaaluu dhossaatti dukkana uffataniitu ajjeesan. Ajjeesanii ka'anii ittiin deebi'anii Oromoo yakkan. Oromoo yakkaniitu deebisanii ittiin Oromoo hidhan. Ittiin Oromoo himatan. Kana duwwaa miti.
kaati wallolaa jedhaniitu Oromoo walitti bobbaasan. Oromoo dide malee abbaa jeese beenna jedhe. Kanaaf wanti Jawaar irratti hojjetamaa jiru qawwee hin ta'in malee meeshaatti nama ajjeesanidha. Mana hidhaa keessatti nama dhukkubsachiisanii waan hin beekamne namarraan ga'anii mana yaalaan naqxu jechuun meeshaa ajjeechaati. Kanaaf wanta Hacaaluurra ga'etu Jawaarii Baqqalaarra ga'aa jira. Wanta Hacaaluurra ga'etu nutti as adeemaa jira ammas Oromoo. Lammata ituu teenyu jechuudha. Inni kun akkasitti yoo quba wal qabaanne wayyaa jechuuf hin jedhe. Kanaaf uummanni Oromoo ammas wanti inni beekuun irra jiru haqni ijoollee keenya harka keenya irra jira Rabbii gaditti. Inke cufaadha jenne sagalee. Jabello le kerro marse sangalti adu sirradin itte gaditi akomo ki agono lolu rebetuma mirgangalun kenya baran wanda maksu kenya barana milki labsu kenya barana ina lolu kenya barana mirgangalun kenya barana mone galu kenya barana ajingalu kenya barana. Kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya teknikiitiin sagaleen waan bombi dhiirati dhata seeni loli maafonne silabata kilaashi goota qabata seeni loli maafonne silabata eeboo dhiira darbata seeni loli maafonne silabata gachana goota qabata seeni loli maafonne silabata shukuti dhiirati dhata seeni loli maafonne silabata shimala qeerroo qabata seeni loli maafonne silabata kabaki baanitti marsi seeni loli maafonne silabata baadiyaa. Kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya sagaleen waan addaan citeef sababa teknikiitiin nuuf kalchaa jenna. Piroofeesar Isqeel egaa namoonni amma bilbilaan dubbatanii akka jedhanitti cuunfaasaa yoo laalle yeroo ammaa kana dhabamuu fi jiraachuu jidduutti argamna. Galanni Jawaarii kana hin turre. Kanaaf furmaata nu barbaachisa keessayyuu hayyoonni keenya furmaata nu kaa'utu sinirra jira. Uummanni immoo tokkummaan ka'ee diina kan ofirraa kaasutu irra jira kan jedhudha. Kanarratti yaada kee. Waanuma namni Oromoo ta'e hundumtuu garaasaa keessa jirutu garaa hunda keessa jira. Sirriidha. Warra yeroo isaanis humna isaanis beekumsa isaanis hundumaa wareeganii ummata Oromoo kana akka inni boqu ol qabatu. Dubbiin waa'ee mootummaa miti, dubbii waa'ee kaayyoo duwwaas miti. Uummanni Oromoo biyya sana keessatti mataa akka inni ol qabatu, of kabajuuf, Oromoo ta'uunsa akka beekamuuf malee silaatuu mootummaa argachuudhaaf miti qabsoon kan godhe mataa ol qabachuudhaaf kana Jawaar keessa deddeebi'ee kan dubbataa ture ani sirriittan beeka. Amma kan deemaa jiru, amma wanni deemaa jiru silas ka dubbanne waa'een hoggansa dhabamsiisuu kun, hoggansa Oromoo dhabamsiisuu kun meeshaadha yookiis immoo toftaadha, karaadha. Bakkitti galasaa maali yoo jette bakkitti galasaa uummata Oromoo kana mataa gadi qabanii boquu cabsanii jilbeenfachiisuudha. Jilbeenfachiisanii hacuuccaa sirna nafxanyaa jala bulchuudha. Kanuma waaqa biraan qabu. Sirna nafxanyaa kan Oromoon waggaa meeqa? Waggaa 100 ol irratti lolee hamma dhuma kana irratti ofirraati lafa buufadheera, diina kana lafaan gahadheera ka jedhe isa irratti deebisuudhaaf kan deemamaa jiru. Lafa sirraa fudhatanii, eenyummaa sirraa fudhatanii waan Oromoon qabu qabeenya isaa, duudhaa isaas, aadaa isaas, gadaa isaas, safuu isaas irraa fuudhanii dhabamsiisuudha. Akkas jechuun nama miliyoonii 50 balleessuudha otoo hin taane Oromummaa irraa mulqanii uummanni Oromoo of wallaalee burjaaja'ee lafa duriitti deebi'ee sirna nafxanyaa jalatti akka buluufi. Ergi kun bakka galma isaa ta'e
dubbiin isaa waa'ee hoggansa har'a dhabamsiisuu midhaan Oromoodhumayyuu akka inni jiraanne dhabamsiisuu waan ta'eef karaan isaa maali ka jedhame qabsootti deebi'uu malee karaa gara biraa hin qabu. Oromoon qabsoo kana itti beeka, du'uus itti beeka, hidhamuus itti beeka, waa tokkollee waan haaraa miti. Sababa kanaaf kutannoodha ka barbaachisu. Kutannoo waan hin jedhuuf waan mootummaarraa eegamu hin jiru jechuudha. Mootummaan kun sirrii hojjeta. Karaatti deebi'ee waan amma itti aanaan jechaa ture. Akka namaatti illee namummaan itti dhageessise namaa oo'uu qabaatanii itti deemuu miti. Namichi iddoo sana irratti ol bahe namichi amma biyya sana bulchaa jiru namaa oo'uu waan jedhan of keessaatii hin qabu. Hin ittiin dhageessisu. Tokkollee ittiin dhageessisu. Hadoodaadha namaa oo'uu waa jedhu karaa sana irratti. Hin danda'u waan akkasii. Namoota Oromoo ta'an ilaa warra hoggansa siyaasaa duwwaa miti. Warra paartii hogganan duwwaa miti. Abbaa qabeenyaa Oromoo isa kaan biyyaa ari'ee isa kaan mana hidhaatti naqee jira. Qeerroo ka jedhan isa kaan gargar baasee isa kaan bitatee isa kaan immoo wal qoqqoodeetiti isa kaan immoo mana hidhaatti naqee tokko lama jedhee mana hidhaatti naqeetiti jilbeenfachiisuudhaaf itti deemaa jira. Ittiin dhageessisu. Tokkollee ittiin dhageessisu. Sababa kanaatiif seera beekanii yookiis namooma qabaatanii namaa oo'aniiti waa godhu ka jedhu karaan sun dhumeera jechuudha. Dhumeera jechuudha. Karaan sun hin jiru jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo amma harka keenya jira kan itti aananis jedhee kan yaayyaanis dubbatu harka keenya jira kan inni jedhu waanuma ta'uudhaa deemu hiree ofiin murteeffachuudhaaf han har'a jirus karaarraa fuudhuudhaaf gufuu jirus karaarraa kaasuudhaaf uummanni Oromoo gara bilisummaa isaatti karaa inni deemu sana argachuudhaa fi muratee ka'uutu irra jira jechuudha. Waan meeshaa ta'e, waan tooftaa ta'e kanarraa ofirraa caccabsee uummanni Oromoo ofii isaatiin aangoo isaa yoo qabaate malee sochi karaatti deebi'uu hin qabu. Kanarraa deebi'uun irra hin jiru. Tooftaatti babaasataa jira. Marsaan itti deemaadha jira. Amma garuu daangaa darbeera waan ammaa kun. Amma daangaa darbeera. Ifaa ta'eera. Mul'ateera. Sababa kanaaf uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee akkuma amma ammaatti godhataa jiru. Tokkummaa isaa jabeeffatee kan itti aggaamame uummata Oromooti malee nama tokko yookiis gartuu tokko yookiis naannoo tokko miti. Waan ta'eef uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee murannoodhaan haga karaatti deebi'utti haga uummanni kun hiree isaa ofiin murteeffatutti warra hidhaman hiiksifachuun waan yeroo dhiyooti. Garuu lammatatti hin deebine. Lammata akka itti hin deemine waan kanatti. Lammata akka hin deemine godhatee manaa bahuutu irra jira jechuudha. Durattis manaa bahee qabsoodhaan kan inni hamma tokko deeme. Ammas manaa bahee uummanni Oromoo ofirraa baafatee murannoodhaan tokkummaa isaa eeggatee yoo itti bahe warra hadooddoo akkasiitii duwwaatii miti warra caasaan isaanii lafan qabanne laa miti namaa oo'uu warra hin beenne miti warra Oromoo keessaa tuffatamanii bahan miti amma gorsi itti kennamu jira. Marsaan haaraan wanni qophaa'ee jira. Sababa kanaatii fi uummanni Oromoo qophaa'ee tokkummaa isaa eeggatee bahuutu irra jira. Waan kun immoo maali ka jedhamu marsaadhaan kan dubbatamu kun ifatti maal akka ta'e irratti dubbannaa garuu waan jala muree dubbachuudhaan tokkummaa sana malee maa gochuudhaaf waan hin dandeenye. Lammaffaa ija isaarraa fudhatee waan irraa eeggatu waan hin jirre hiree isaa of harkatti fudhatee ofii duwwaa jijjiirama fiduudhaaf akka danda'u. Uummanni Oromoo kun kan biraarraa waan eeggatu hin qabu jedhee keessaatii bahuutu irra jira jechuudha. Kanatu natti mul'ata. Yoo barbaachise tooftaan kun maal kan jedhu itti deddeebineeti dubbachuudhaaf hin dandeenya. Garuu murannoodhaan tokkummaadhaan manaa gadi bahu hamma aangoo harkatti deeffatu jechuudha. Kana natti mul'ata. Gaariidha Profeesar Iskeel kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya yeroo ammaa kana kan mari'ataa jirru sababa Jawaar Mohaammed mana hidhaa keessatti har'a hedduu dhukkubsachuu isaatiin kan ka'e maatiin isaa yaaddoo guddaa akka qaban OMN'tti kan himan sababa godhachuudhaani akka maatiin Jawaar Mohaammed jedhanitti Jawaar Mohaammed dubbachuu akka dadhabaa jirudha. Fuulli isaa hedduu akka dhidhiiteera.
akkasumas immoo ijaajjuu yookiin dhaabbachuu waan dadhabee fi gadi taa'etii nu haasofsiisuuf yaalii godhee jedhu maatinsaa shakkii guddaa keessa jirra. Kanaaf yaa uummata Oromoo maaliif calliftuu kan jedhudha. Egaa mana hidhaa sana warra gaggeessanii haala kanaan qorachuudhaaf yaaliin godhanii akka milkoofnedha warri Jawaar maatinsaa kan dubbatanii kaleessaaf dheengaddaa dhaqanii akka laalanii haalli fayyina isaa akka hammaa kana akka hin taanedha kan maatiin dubbataa jiranii. Egaa maatiin maaliif calliftuu yaa Oromoo kan jedhu keessattuu maatiin kan dabarsaa jiranii. Egaa maatiin Jawaar maa calliftuu jedhu yaayyaa gara biraatiin immoo warri bilbilaanis yaada nuu kennaa jiranii. Egaa dhabamuu fi jiraachuu jidduutti argamnaa maal inni furmaata kan jedhudha. Mee yaada kee kanarratti? Galatoomi Dajanee irra deddeebinee dubbachaa jirra nu hundumtuu jechuudha. Wanti kun dhukkubsachuun hayyoota keenya siyaasaa mana hidhaa keessa jiranii kun dhukkubsachuun Jawaar sadarkaa kanatti haala nama yaaddessuun miidhamuun isaa miidhamuu Jawaar qofa miti. Miidhamuu yookiin dhukkubsachuu uummata Oromooti jedheen ibsuu barbaadan jechuudha. Namni saba isaatiif jecha qabsoo godhee qofaaf yakkamee hidhaa keessatti dhukkubsate saba inni jedhee fi dhukkubsate sanatu dhukkubsate jechuudha. Oromootu dhukkubsataa jira. Oromootu achi keessatti hidhaan qofti sin gahuu jechuudhaan lubbuu isaa irratti aggaammiin godhamaa jira jechuudha. Kanaaf jarri kun bakka bu'oota saba kanaati. Yaada saba kanaa miidhama saba kanaa bakka bu'anii dubbatanii waan yakkamaniif mana hidhaa jiran. Oromoo walitti qabanii Oromoo hooggananii akka boquusaa ol qabatee jiraatuuf mul'ata waan qabaataniif qofa yakkaman. Namni akka Jawaar diina birattis jibbame saba isaa birattis jaallatame tokko wanni mana hidhaa jiruuf yakka biraa hojjetee miti. Hoolaa yookiin re'ee hateetii miti kan qabame jechuudha. Qaqqaalii uummata kanaa warra agartuu saba kanaa ta'etu mana hidhaa sana keessa jira jechuudha. Akkuma reefuu jedhame ayinakkee warra ta'e hunda guurreessinii hiineerraa akka barbaaddan godhadhaa Oromiyaan keessan akka barbaaddan irra burraaqaa namni isin dura dhaabbachuu danda'u hin jiru. Jedhameeti hidhaman kanuma yakki isaanii jechuudha. Kanuma waan saba kanaaf ija guutanii dhaabbataniif qofa saba kana waan madaalu hojjechuu irratti waan xiyyeeffataniif qofa Oromoo waggaa 100 salphina keessa ture salphina keessaa baasanii qixxee lakkoofsa isaa akka dhaabbatu gochuuf waan muratanii dubbatanii qabsoos godhanii jireenya isaaniirraas itti wareeganiif qofa yakkamanii achi keessa odoo jiranii arra achi keessatti dhukkubsatanii wal'aansa dhabuun waan dhumaati dubbii xumuraati jechuudha. Kanaaf Oromoon wanti beekuu qabu anatu dhukkubsataara kan jedhu beekuu qaba. Jawaar naaf jecha mana hidhaa sana keessatti dhukkubsate yoo ta'e naaf jecha hidhamee achi keessatti dhukkubsataa jira yoo ta'e anaaf jecha erga ta'e anatu dhukkubsataaraa jennee hiikuu qabna jechuudha. Akkas diffaayin hagoonu jalqaba. Gaafa akkas ta'e hundi keenya iyyuu kana dhaabsisuuf gootota keenyas hidhaa diinaa keessaa baasuuf ofii keenyas corroqa salphina keessatti diinni nu darbaa jiru kana keessaa baanee ulfina nuun gitu uffannee dhaabbachuudhaaf sochoona jechuudha. Kanammoo gochuudhaaf kunoo wanni labsame lafarra jira jechuudha. Maal gochuu qabna ree jedhee namni gaafatu jiraachuu danda'a amma yeroo nuti akkanatti dubbannu. Maal godhaa nuun jettu ree akkamitti akaanu yoom akaanu jedhee namni gaafatu jiraachuu danda'a jechuudha. Labsiin labsame ni jira qeerroon labsii labse qaba. Guyyaa boruurraa qabamee waan godhamuu qabu hundi miidiyaadhaaf karaa adda addaa ibsamaa jira. Uummanni keenya garuu kana qofaan otoon daangeffamne amma immoo waan nama rifachiisu guddaatu dhaga'amaa jira waan ta'eef karaa Oromiyaa keessa jiru hunda cufuudhaan Oromiyaa guutuu to'annaa qeerroo Oromoo uummata Oromoo jalatti galchanii diina nu salphisuuf deemaa jiru kana dafanii umriitti gabaabsuu malee hidhamtoota keenya sinii kennu ofii keenyaafis hin fayyinu yaa jira keenya. Dhugaadhuma dubbachuuf kun yeroo murteessituudha Oromoodhaaf. Yeroo jirtammoo hin jirtu jedhamee gaafatamuudha Oromoon. Kan kana gaafataa jiru diina. Oromoo jirtammoo hin jirtu.
hin jirtu jedheen si yaadaa jira akkati hin jirrettan sirra ejjechaa jira hin jiru jedhi jechuu barbaada diinni. Nuti Oromoon immoo lakkii jirraa jennee deebisuu fi danda'u qabna. Jirraan afaaniin otoo hin taane, shubbisaan otoo hin taane, fooricaan otoo hin taane, harka dha'uudhaan otoo hin taane, hojiidhaan agarsiisanii jiraachuu keenya mirkaneessanii diina abdii kutachiisuudhaan gootota keenya hidhaa jiranis baafachuudhaan tarsimoo keenya itti fufnee qabsaa'uudhaan galii keenya samaayyitti deemuudha jechuudha. Salphina keenya wanni adda godhu guddaan waggaa 2 dura akka keenya goonnin turre Itoophiyaa dhiisiti naannoo gaanfaa guutuu kana keessatti jechuudha. Waggaa 2 dura kan akka keenya dhiiga isaatiin seenaan hojjetame jedhameen eegamne hojjetee laphee dhiibee addunyaatti beekame hin turre. Arra deebinee akkamitti bakka kanatti kufne. Kana keessaa amma dafnee bahuu qabna immoo hin baanu jennee yerootti dafnee deebii kenninee utaallee lafaa ka'uu qabnuudha jechuudha. Sa'aatiin amma dubbataa jirru kun. Dr. Habteegaa akkuma jenne dhabamuu fi jiraachuu jidduu jirraa kanaaf furmaata nu barbaachisaa kan jedhudha. Akka Dr. Habteetti furmaanni ammaa maali? Tooftaan ammaa maal ta'uu qaba? Asumaanii ergaa qabdu akka dabarsitu. Tole Habtaamu Dejene galatoomi. Egaa maal akka ta'uu qabu walitti himneerra. Fallisaas maal akka ta'e walitti dubbanneerra. Maal akka barbaannus hin beenna. Yeroo battalatti yeroo gabaabaa keessatti maal akka barbaannus walitti himneerra. Yeroo giddu galeessaattis maal akka barbaannu walitti himneerra. Xumura irratti immoo galmi keenyas maal akka ta'e walitti himne. Kanaaf uummanni Oromoo waan keessa jiru waan inni beeku waan isatti raawwatamaa jiru kana qalbeeffatee ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Yaada jedhuun qaba. Kanaaf kunoo Hacaaluun haala hin beekamneen erga nurraa ajjeefame guyyaa 40 caala. Ajjeefamuu isaa duwwaa miti ajjeefamee haqa dhabee ajjeefamee reeffi isaa ulfina dhabee ajjeefamee ittiin Oromoon yakkame. Kana beenneerra taanaanii maal akka goonu nafxanyaatu nurraa ajjeese taanaan biyyi keenya nurraa fudhatamuutu nurraa Hacaaluu ajjeese taanaan maal akka goonus beennaa jechuudha. Kanaaf wanti uummata Oromoo gaafachuu barbaadu Hacaaluun haqa malee nurraa fudhatamuunsaa wareegamuunsaa isin aarseera kan jedhu. Yoo nu aarseera ta'ee yeroon itti deebii kennan geesse gaa dhuftee balbala keenya irra dhaabbatte dubbittiin. Jawaar dhukkubsatee yaalii dhowwatamee akka diina akka nama biyya weerare tokkotti ilaalamuunsaa isin gaddisiisee jedheetan gaafadha uummata Oromoo. Isin aarsee kun kan jedhuun gaafadha. Yoo isin aarseera ta'e balbala keenya irra dhufee nu gaafataa jira deebii akka itti kenninu. Deebii barbaada waan ta'eef tarkaanfii qabatamaa barbaada ijoollee keenya bilisoomsuun. Jaarsoliin keenya nurkatti salphifamuun isaanii buleeyyiin keenya nurkatti salphifamuun isaanii isin gaddisiisee jedheen isin gaafadha. Namni akka Dirribii Damsee manaa gadi fuudhamee jaarsa waggaa 70 olii balleessaa tokko malee poolisii federaalaati nuyi jedhanii yuunifoormii uffatanii homaatuun dhossin naqabuu dhufanii jennaan lakki nuyi si qabuun dhufnee jedhanii si tumuu dhufnee jedhanii poolisiin federaalaa kana nurratti raawwachuun isaanii isin aarseeraa jedheen isin gaafachuu barbaadaan. Yoo isin aarseera ta'e deebiin yeroo itti kenninu yeroonsaa ammadha. Deebii nurraa barbaadaa jira wanti kun. Manni qonnaan bultootaa seera malee lafumarraa abidditti qabsiifamee loltuu mootummaatiin gubamuunsaa isin aarsee isinitti dhaga'ame Oromoo. Deebii nu gaafataa jira wanti kun. Seenaan Oromoo dhokfamuunsaa arrabsamuun keenya. Seenaan keenya seenaa namaa fi gaditti lakkaa'amuunsaa. Harka muramnee kaanee harmi muramee ka'ee sobadha jedhamuun keenya adda baabee mootummaa afaan mootummaatiin. Isin aarsaa wanti kun deebii isinirraa barbaadaan jedhaara. Kanaafiyyuu uummanni Oromoo qubsuma shananuurra kan jirtan kallattii shananuutiin kan jirtu uummanni Oromoo. Yoo na dhageessan dhaamsa isa dhumaan himadhaa jechuudha.
Oromoonni warri gama lixaatiin gama kaabaatiin giddugaleessa Oromiyaatiin jirtan Oromoonni Maccaaf Tuulamaa waa isinitti dhaammadhu na dhageessu. Oromoonni Siikoof Mandoodha dhaamsa isinitti dhaammadha na dhageessu hundi keessa. Oromoonni Ittuuf Humbannaa qubsuma gama bahaatiin kan jirtan na dhageessu hunda keessanitti dhaamsa tokkoon dhaamma. Warri Sabboo Goona gama kibbaatiin warri jirtan isinitti dhaammadha. Har'a deebiitu jira waan ta'e. Oromoon Raayyaa Asseeboo gama kaabaatiin warri jirtan isinitti dhaammadhu na dhageessu har'a. Oromiyaan nurraa fudhatamuudhaaf nu salphisuudhaaf qeetti hamma manaatti qubsumni kun hundumtuu kan inni amma maqaa dha'e kun hundumtuu nurraa fudhatamuudhaaf roorroon hamma manaatti nutti dhufeera. Kanaaf dhiirriif dhalaan keessa hundumtuu jaarsi buleeyyiin dargaggoon ga'eessi Oromoo hundumtuu ejjennoo fudhannee murteessinee manaa ba'uutu nurra jira. Manaa baanee deebii kennuutu nurra jira. Oromiyaa har'a kan oolchu haasaame. Jireenya keenya qubsumni keenya kun hundumtuu lola waggaa 400 gatii guddaan itti baafamee qubsumni ijaarame. Oromiyaa kan jennee waamnuun qubsumni 5 an amma dubbadhe kun kan inni ooluu danda'u tarkaanfii nuyi har'a fudhannuun. Tarkaanfiin kun maaloo? Anatu du'ee bada malee Oromiyaan hin daffaramtu narraa hin fudhatamtu murtii jedhurra dhaabbata har'a Oromiyaa oolchuun. Anatu du'ee bada malee jawaar du'ee reeffisaa mana hidhaa keessaa gadi hin ba'u ejjennoo jedhurra dhaabbata murtiin keenya kan har'aa kun. Kanaaf Oromoonni magaalaa keessa jirtan baadiyyaa keessa kan jirtan maanguddoonni hojjettoonni mootummaa hidhattoonni Oromoon qawwee warri baataa jirtan hundi keessan walumaa galatti uummanni Oromoodha. Walumatti kan tuffatan, walumatti kan biyyi nurraa fudhatan. Biyyi isa tokko irraa fudhatamee isa tokkoof hafu tokkollee hin jiru. Kanaaf waamicha qeerroon ifatti waame kanaaf deebii qabatamaa haa kenninu gadi baane. Anatu du'ee bada malee, du'ee tan awwaalama malee Oromiyaan hin salphattu, hin diigamtu ejjennoon jedhu hunda keenya bira jiraachuutu irra jiraata. Kanaaf deebii qabatamaa haa kenninu. Namichi akka kanatti nutti taphachuu barbaade. Namichi akka kanatti nuun nu ajjeesee Oromiyaa nafxanyootaaf biyya bashannanaa gochuu barbaade televizyiiniidhaan argisiisaa jiru. Kokkeensaa qabamee darbatamuutu irra jiraata. Caasaa inni Oromiyaa keessatti ijaare diigamee mancaafamuutu irra jiraata. Nafxanyoonni caasaa isaan Oromiyaa keessatti ijaaran diigamuutu irra jiraata. Kan kana godhu immoo Oromoo. Sodaannee wanti dhufu hin jiru. Manaas gadi fuudhamneetu ajjeefamaa jira. Kanaaf Oromoon har'a guyyaa har'aa kana amma yeroo itti qeerroon waamicha waamee jiru kanatti deebii qabatamaa kennuutu irra jiraata. Biyya keenya fuunee harkatti deeffachuutu nurra jiraata. Isiniin jechuun barbaada. Galatooma. Atis galatoome Dr. Ittaanaa Habtee gara dhumaatti dhufaa jirraame Profeesar Iskeelittan Darbaa sana dura gaa kabajamtoota daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya akkuma dhageessanii Jawaar Mohammad mana hidhaa keessatti hedduu dhukkubsatee akka jirudha. Maatiin isaanii har'a dhaqanii kan argan kan nutti himanii. Jawaar Mohammad dubbachuu hin dadhabee dhaabbatee maatii wajjin haasa'uu hin dadhabee fuulli isaa akka dhidhii ta'edha kan maatiin nutti himani. Maatiin shakkii guddaa keessa akka jiranii fi galanni Jawaar Mohammad kana ta'uun irra ture maali yaa uummata Oromoo maaliif calliftanii kan jedhu ergaa dabarsanii egaa kaleessa fi dheengadda yeroo Jawaar bira dhaqanitti haalli nageenya Jawaar gaarii akka turedha. Har'a garuu yeroo tokkotti bifa kanatti jijjiiramuun hedduu akka isaan yaachisee fi akka shakkii guddaa keessa seenanidha kan dubbataa jiranii. Egaa akkuma namoonni hedduus jedhanii akkuma Profeesar Iskeel Yaayyanii fi Dr. Ittaanaan jedhanii
dura ammatti kan barbaachisu Jawaar Mohammed gara mana yaalaa deeme yaala doktariidhaan akka ilaalamu akka yaalamuudha kan dhiibban guddaan godhamuun irra jiraatu mootummaan kunis yoo uummata dhaga'e kana warra Jawaar Mohammedis warra kaanis hidhamtoota siyaasaa biroo gara mana yaalaa akka geessudha. Kuni yeroo kan barbaachisu miti haal duree tokko malee gara mana yaalaa akka geessudha. Profeesar Iskeel kanarrattis dabalte kana booda maal ta'utu irra jira kan jedhu yoo hundi keessanuu yaada keessan itti dabalata qabaatan daqiiqaa tokko isinii kennuun nan danda'a. Profeesar Iskeel mee maal inni furmaanni isaa furmaata kanaaf tooftaan lafa taa'ee kan jiraate achumaan ergaa dhumaa akka dabarfattuun barbaade. Tooftaan qabsoodhuma walumaa galatti qabsoodhumatu itti fufaa jenneeti itti muddi ka jedhudha dhaadannoon amma ka'ee jiru. Amma keessa deddeebinee ka jechaa jirru Jawaar Mohammed galanni isaa kana dhaa'edha ka jechaa jirru. Hidhamuun mallattoodhaan jedhe jalqaba. Hidhamuun isaa mallattoodha malee Jawaar Dawwaatu hidhame miti uummata Oromoo mana hidhaatti galchuudhaaf gabrummaa jalatti deebisuudhaaf sirna irraa diigame irratti deebisuudhaaf Oromoo jilbeenfachiisuudhaa kanadha. Bitootessa darbe irraati jalqabee kan waywataa ka turre waa'ee kanaati. Mootummaan kun sirna sagantaa baafateera. Sagantaan isaas biyya Itoophiyaa jedhamu sana keessaa tokkoffaa saba waan jedhamu. Sabaaf sablammoota maqaa jedhamu hundumaa balleessuudha. Lammata kana jedhamuun irra hin jiru Itoophiyaa hizbochi jechuu malee Itoophiyaa biheerasabochi jechuun ila maqaanuma kanaan waamuun dhorkaadhaa jedhee sagantaa baafateera. Kan kana ijaaru immoo sabboonummaadha. Sabboontummaa kana balleessuudhaan nurra jira. Balleessuudhaaf immoo hoggansa dhabsiisuun nurra jira. Deeggarsa dhabsiisuun nurra jira. Jedhaniitu sagantaa irratti baafatanii itti ka'an. Jalqaba labsii yeroo muddamaa baafatan. Kooviidti dhufe jedhanii baafatan. Isa jalatti kan isaan baafatan silumaayyuu dhabsiisuudhaaf. Yeruma sanayyuu naannoo Oromiyaa humna waraanaatiin akka inni bulu naannoon Oromiyaa hundumtuu akka inni jala bulu godhanii turanii amma immoo iddoo 8tti baafataniiru. Oromiyaa iddoo 8tti baafataniiru. Naannoo Finfinnee immoo kiiloomeetirii 100 keessa naannoo sana kan jiru keessatti nuti waggaa 100 jiraachuudhaaf nan danda'a humnan qabaa. Humna Rippaabilikan gaardiin qabaa. Humna daninnatii sana nan qabaa. Humna ofii ijaarradhe qabaa. Kana na gochuudhaaf nan danda'a. Iddoo kan biramu iddoo 8tti baasee koomishiinarii 8tti godheetanini akkasittiin nan bulcha jedhee tooftaa itti baafateeti waan inni deemaa jiru. Kanadha. Dhumni isaa waa'ee Jawaar hidhamuu duwwaa osoo hin taane yookiis Baqqalaan hidhamuutu miti hoggantooti KFO'tiif ABO hundi hidhamuu isaanii miti inni mallattoodha. Dhumni isaa garuu uummata Oromoo kana salphisanii balleessuudha. Kana hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf akka obboleeyyan koo jechaa turanii waa'ee Oromoon akka Oromootti jiraachuudhaaf danda'uuti dubbiin kanarra geenye jirra jechuudha. Galanni Jawaar jiraates dhiises galanni Jawaar kana ta'uu akka hin qabne beekamaadha. Maaliif galtaa jedhanii gaafa jijjiiramni dhufu maaliif nan gala biyyatti jennaan maaliif galta yeroo ammaa kana keessatti sardamtee jennaan hireedhumaa Oromoon qabu hiree sana keessatti anis keessatti waanuma fedhe haa ta'u hiree Oromoon qabu keessatti anis qooda fudhachuudhaatiif hin galaa jedheetu natti hime Jawaar. Biyyattis galee kan inni himate waaqaaf Oromoo abdadheetanii biyyatti galeedha kan inni hime. Amma gaafan Jawaar jedhu Jawaar duwwaa miti hundi kan hidhaman biyya alaati ka galan hundiyyuu Oromoodhaa fi waaqa abdataniiti galan. Egaan amma himameera. Oromoodhaan kan jedhamaa jiru. Oromoodhaaniiti si abdadheen galee jedha yoo hoggantoota kana hin qaanessinaa waamicha isaan godhan sana lafumatti dhiisna yoo jenne malee silaa galanni kana ta'uudhaaf hin qabu ture jechuudha. Galanni kana miti yoo jenna ta'e immoo keessa deddeebi'uu nan barbaachisu waan Jawaar yeroo baay'ee dubbataa ture tokko kunis immoo akka kanatti hoggantootuma Oromoo galma Oromoos bakka tokkotti sassaaba jedheetanin yaada akka tokkotti sassaabee dubbata jedheen yaada galmi isaa uummanni Oromoo
Galmisaa qabsoon kun uummanni Oromoo mataa qabatee mataa ol qabatee akka inni jiraatu kabajamee akka inni jiraatudha. Kana gochuudhaaf danda'u uummata Oromooti. Hiiksifachuun nama uummata isaa warra mana hidhaatti naman kana hiiksifachuun jawaariif baqqalaa duwwaamini hamma aanaatiitii fi godinaaf aanaatti kan jiran sana hiiksifachuun mataa ol qabachuu sana keessaatii tokkodha jechuudha. Yoo kana godhate malee uummatni kun akka uummataatti jiraachuudhaaf hin deemu. Amma waan kaleessa jalqabamee dubbatamaa ture tokkotu jira. Toftaan lafa kaa'ame jira. Lameen sadeen jedhamee borii jalqabamee wanni qophaa'uudhaaf deebi'e jira. Inni kun yoo barbaachisaa ta'e maal akka ta'e qulqulleessinee waliin dubbachuu danda'a sagantaa gabiraadhaan. Amma garuu inni kun ol dhufuutu irra jira jechuudha. Ol dhufuutu irra jiru gaafa guyyaa miti. Maaliif qabsoon kan jiraas aanaa irraa jalqabanii godina irraa jalqabanii kan ol dhufaa dhufeeru amma hooggantoota bira gahee hooggantoota sassaabee mana hidhaatti naqee jira. Rakkoon Oromoo garuu gajjallaadhaa jalqabee hamma gubbaatti waan ta'eef. Akka uummanni kaleessa waa'ee Walaayittaa baasanii dubbataa turu toftaan sun Oromoodhaafis illee xinnaachuun irra hin jiru. Oromoottis itti baay'atu irra jira jechuudha. Waan labsameera. Wanni labsame sun Finfinnee kana hudhuudha barbaachisaadha. Maaliif yoo ta'e Oromoon kan inni itti magaalaan itti hidhamu magaalaa tokko keessa miti kan inni jiru magaalaa baay'ee keessa kan jiru. Akka naannoo Bodittii yookiis Sooddootti iddoo tokkotti miti kan sassaabaruu danda'u lafti isaan itti hidhamanis iddoo kan biraa kan inni jiru. Akka jirutti Oromoon lafa hundaatii ka'ee amma yeroo gabaabaa keessatti humna isaa agarsiifatutu irra jira jechuudha. Humna isaa kan inni agarsiifatu yoo barbaachisaa ta'e karaa maalii akka ta'e yeroo akkuma jedhee yeroo boodatti deebina garuu humna isaa agarsiifatee irree isaa agarsiifatee of kabachiisutu irra jira. Of jara kana hiiksifachuun warra hidhaman hundumaa hiiksifachuun galma yeroo gabaabaa ta'e iyyuu garuu Oromoon of kabachiisee akka uummata tokkotti kabajaan mataasaa ol qabatee jiraachuun yeroo murteessaa irra geesseetti jechuudha. Yoo kanan godhatu ta'e uummata Oromootu dhabamsiifamuu adeemaa jira. Kun ifaa ta'utu irra jira. Yookiis hin jiraatta. Yookiis hin jiraattu. Kanadha kan jiru. Jiraachuu dhabuun waa'ee uummanni baay'een afur Oromoof hin jedhu jiraachuudhaan dhiisuu osoo hin ta'in uummata kabajame ta'ee uummata guddaa ta'ee jiraachuusa agarsiisutu irra jira. Kun immoo warra hidhame hiiksisuudhaan morma qabanii hiiksifachuudhaan jalqabaa jechuudha. Sagantaan bahee jiru utuu lafa jiraatu sagantaan itti dabalamu. Magaala Oromoo hundumaa keessatti sochiin jalqabame gara Finfinneetti kan deemu qaxxaamuree kan deemu hundumaa hidhuudhaanis itti ba'uudhaanis toftaa kanaan yoo itti gadi bahee meeqa Finfinnee keessatti jiraachuu isaanii Finfinneedhuma keessatti waajjira bareechatanii masaraa bareechifatanii Finfinnee bareechifatanii akka kanatti jiraachuun hin danda'ama yoo ta'e Oromoon kana itti agarsiisuudha qaba humna isaa irree isaa agarsiifachuutu qaba jechuudha. Kanuman jedha. Gaariidha Profeesar Asqeel akka maatii Jawaar Mohaammed dubbifnetti Jawaar Mohaammed dooktarii dhuunfaa isaatii akka qabu beekamaadha. Yeroo haala nageenya isaa yookiin fayyaa isaa kana ilaaluudhaaf dooktariin garasitti deemnani akka manni hidhaa suni ayyama dhorkateedha kan dubbatamaa jiru. Ammas taanan jedhu maatis haa ta'u hordoftoonni yookiin deeggartoonni Jawaar yookiin uummanni Oromoo keessattuu maatiin Jawaaris dabalatee Jawaar Mohaammed dooktara dhuunfaa isaatiin ilaalamuu qaba. Akka kun immoo ta'uu hayyamuudha qaba mootummaan yoo kana ta'uu baate dooktarii mootummaan qopheessuuf hin amannu kan jedhudha. Kanarratti daqiiqaa tokko yoo yaadatti dabaltan qabaattanii yaada fudhadheen keessattuu dooktarii dhuunfaatiin ilaalamuu qabaadha. Dooktarii mataa isaatiin Jawaar Mohaammed malee dooktarii mootummaan qopheessuuf hin amannu kan jedhudha. Kanarratti yaadatti yoo dabalte jiraate kana sinis daqiiqaa tokkoon kenna yoo yaadatti dabalaa qabaattan keessattuu dooktarii mataa isaatiin yookiin dooktarii dhuunfaatiin Jawaar Mohaammed ilaalamuutu irra jiraata kan mootummaa dhiyeessuu hin amannu kan jedhudha. Yaayya.
Dhugaadha kun baay'ee murteessaadha. Dhukkubsachuu isaatiin mana hakimaa dhaquu qabaanii dubbii murteessaadha. Mana hakimaa yeroo dhaqu garuu eenyutu ilaala kan jedhutu dagatamuu hin qabne jechuudha. Dooktara dhuunfaa qaba. Oduma hin qabu ta'ellee dooktara amanatu ofii isaatii filate tokkoon ilaalamuu qaba. Maaliif jennaan namni kun karaa adda addaatiin aggaammiin irratti godhameeti jalaa miliqee irra gahe ajjeesuuf yaalii gochaa turanii amma immoo hidhaa keessaa qabanii hidhaa keessaa qabna waan ta'eef yeroo barbaannetti fuunee mana hakimaa wayii geessinee dooktara wayii barbaannu tokko ergamatti kennine tokkoon waan barbaannu itti goona yaadni jedhus yoo jiraate hin beeknu jechuudha. Shakkuu barbaachisa. Kanaafuu dooktara dhuunfaa qaba taanaan immoo dubbii dhumataa. Eenyuun biyya kamuu keessatti dooktara dhuunfaa isaa qabaachuudhaaf ittiin ilaalamuudhaaf mirga guutuu qaba jechuudha. Wanni mana hidhaa galeef namni tokko mirga sana mulqamuu hin danda'u. Hidhaa cubbuudhaan hidhamu kana dhiisiiti yakka mul'ataa beekamaa tokkoon odoo hidhame illee dooktara dhuunfaa qaba taanaan dooktara isaatiin ilaalamuuf mirga qaba. Kanaafuu Jawaaris dooktara ofii qabu dhuunfaa isaa sanaan yeroo dhukkubsatu kanatti hin ilaalamu taanaan kun ajjeechaadha. Hiikaa biraan qabu. Kun tarkaanfii ajjeechaati. Akkuma reefuu obboleessi koo dooktar Ittaanaan dubbate Hacaaluu ajjeesanii lubbuu isaa dabarsaniiru. Jara kanas keessattuu Jawaariin isaan mana isaanii qalbii isaanii keessatti ajjeesaniiru. Akka itti waan sana raawwatanii agarsiisan irra jiru malee ajjeesaniiru dursanii akka ajjeefamu barbaadaniiru waan ta'eef. Kanaafuu shakkuu barbaachisaa wal'aansi Jawaar argachuu qabu wal'aansa karaa dooktara isaatiin ta'e qofa ta'uu qaba jedheen yaada. Waan ta'e yoo jiraate carraan ni kenna yookaan sagantaa keenya kanumaan xumurra. Yeega wanti dabaltanii jira dooktarrii fi piroofeesar. Yaadichisuma ammaati wanti ta'uu qabu yeroo gabaabaa keessatti akkuma jenni mana yaalaa dhaqee yaalii argachuu qaba Jawaari. Warri isaa wajjin jiran Baqqalaanis akkuma kana yaalii argachuu qaba. Akkuma amma yaayyaan jedhee dooktarii ofii filatan kan ofii amananiin kan isaan yaalamuu qaban. Nama kan biraatti dhaqanii isaaniin kennuu jechuun namicha Hacaaluu galaafatee dhugaasaa dhossii irra taa'aa jirutti dabarsanii jara kana kennuu jechuudha. Kanaaf Oromoon ijoollee isaa qaalii fuudhee waraabessatti waan kennuuf hin qabu jechuudha. Dooktarii ofii isaaniitii filatan kan ofii isaaniitii amananiin ilaalamuudhuma kan irra jiraatu kanuma. Piroofeesar hamma kan dhufu dooktara dhuunfaatiin ilaalamuutu irra jiraata. Hidhamtoonni siyaasaa hundi isaaniitu Jawaar Mohaammed immoo dooktara dhuunfaatu dhaqee ilaaluudhaaf yaalii goonan dhorkanidha jedhu. Hamma kan dhufaa jiru maatiinis lakkii kan dhuunfaatiin ilaalamuutu irra jira. Kan mootummaan amannu jedhu. Kanaammoo daqiiqaa tokkotti yaada nuu kennitii hin raawwanna. Inni gaaffii hin qabu. Ammayyuu kan inni dhukkubsatee battalumaan dhukkubsatee fuullitti dhidhiita'ee kan deemu dhukkubsate jechuun kun harkitti dhidhiita'ee lafaa ka'uu dadhabe jedhu kuni dhukkuba uumamaan dhufe miti. Ta'uu hin danda'u. Guyyaa tokkotti akkas ta'uudhaaf hin danda'u. Gidduu kan akkasuma fayyaa waan ture. Hakiimni saduu waan hin galu jechaamanii seeraan mana seeraatti dhiyeessanii abukaatoon isaa garuu isa arguudhaaf hin danda'u jechaadha jiru. Siyaasaanis ajjeesaadha jiru. Dhukkubaanis akka inni hin jiraanne gochuudhaaf adeemaadha jiru. Kanaaf mootummaadhumatu itti gaafatama waa'ee kanarratti. Itti gaafatamuun isaa hin oolu. Hin oolu ni yoomiyyuu taanaan garuu lubbuu baraaruudhaaf ummata Oromoo kanaan jalqabsiin jedhanii warra jedhan lubbuu baraaruudhaaf jecha yoo namummaa of keessaati qabaatanii akka hin ilaalamu gochuutu irra jira malee abbuma barbaade mootummaan itti deemsiseetii hakiima godha yoo jedhame hin danda'amu, hin yaadamu, kanarrattis namni amantaa qabu hin jiru. Garuu mootummaa kanaaf ergaan darbuun irra jiru jira. Imimmaan boosisaa jirtu amma ummata kanas maatii Jawaaris imimmaanidha kan isaan boohaa jiran. Imimmaan kun hin hafu. Ummata kana dhiiga dhangalaasaa jirtu. Dhiigi namaa dhangala'ee hin hafu isin gaafata. Keessumaati namicha muummicha ministeera si gaafachuun isaa hin oolu isinitti hin fakkaatin. Har'a duwwaan ilaalina. Har'a duwwaa akkasin ilaaluu
bor ilaaluu akkas hin dandeenye beekamaadha. Garuu isin yaadachiisuudha. Yoo onnee hin qabne, yoo garaa hin qabne, gurra qabdi. Isin gaafatuun isaan oolu. Damqi namaa lafatti nafu. Dadhabbiin namaa lafatti nafu. Nama yakka hin qabne, namoota yakka hin qabne waamtanii uummata Oromoo baay'ee isaa rakkisaadha jirtu. Mana baankii keessaati illee akka isaan ittiin waan mana baankii keessa kaa'atanii isallee fudhatanii ittiin akka hin jiraanne gochaadha jirtu. Inaafu kunis lafarratti. Tokkollee lafarratti nafu. Ilmaan Oromoo fixxanii ilmaan Oromoo balleessitanii lafatti hin hafu. Deebiinsaa hin deebi'a. Sababa kanaatiif har'aa jalqabdanii namni kun miidhamoon irra hin jiru. Jawaar Dawwaamini Baqqaleenis kan dhukkubsate hundumtuu ilaalamuutu irra qaba. Akka reefu dubbatamaa ture. Mana hidhaa keessatti iyyuu diinayyuu yoo boojite mana hidhaa keessatti hakiimonni ilaaluun namoonni warra mirga namaatiin dhaabbatan akka fannoo diimaa ilaaluun waan addunyaa hundumarra jiru. Sababa kanaatiif isin gaafatamuun hin oolu isheen hin ooltu. Sababa kana ofirraatti salphisuudha jecha itti gaafatamas ofirraatti salphisuudha jecha toftaatti baafattanii deemtan kanarraati ofirraatti deebisuutti isinirra jira. Itti gaafatamni hin oolu imimmaan dhangalaasanii dhiiga dhangalaasanii dafqa namaa dhangalaasanii hafuun hin jirtu. Hin haftu isheen hin ooltu waan tokkollee hin ooltu. Uummanni Oromoo isin gaafatuun hin oolaa. Har'a garuu yoo irraa salphifachuu barbaaddu taatan gurra qabdu yoo taatan waan hin hafne kana irraa salphifachuudhaan jecha dhimma lubbuu baraaruu godha. Waan namni addunyaa marri godhu sana keessatti illee qooda qabaadha. Jawaar fa'iif jiraatanis lubbuudhaan jiraatanis du'anis uummanni Oromoo ofii hin jilbeenfatu. Galmi keessan kanadhaa miti hin jilbeenfatu. Uummanni Oromoo sirna naftanyaa jalatti buluudhaan hin deemu. Galma argachuudhaan dandeetti jettaniin dhama'ina har'a lubbuu baraaruu godha. Waan ilmi namaa gochuudha danda'u godhaa jedheetaniin dhaamsa mootummaadhuma kanaatiin dabarsuudha barbaade. Hayyee hedduu galatoomaa hundi keessanuu egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ammaatti kan mari'ataa turre mana hidhaatti dhukkubsachuu Jawaar Mahammadii akka maatiin Jawaar Mahammad jedhanitti Jawaar Mahammad mana hidhaatti hedduu dhukkubsateera. Waan dhukkubsateef maatii sirriitti dubbisuu hin dandeenye fuulli isaa kadhii ta'edha. Dhaabbatee dubbisuu waan dadhabeef ofirra taa'aa akka ture yaalii godhaa akka turedha. Egaa maatiin Jawaar Mahammad warra mana hidhaa sana bulchanii haala isaallee gaafachuudhaaf yaalii goonan itti milkoofne. Jawaar Mahammad tibba kana kaleessa dheengadda haalli fayyina isaa gaarii akka turedha. Maatiin kan dubbataa jiran yeroodhuma tokkoon akkamitti akkanatti akka jijjiirame hin beeknu shakkii qabna. Dooktarii isaallee akka seenee ilaallee hin dhorkani kan jedhudha. Egaa amma gaafin jiru dooktarii dhuunfaa qabaa Jawaar Mahammadii kan mootummaan qopheessuu fi hin amannu dooktarii dhuunfaa isaatiin yookiin dooktara dhuunfatiin wal'aanamuu qaba ilaalamuu qaba kan jedhudha. Egaa haala fayyina yookiin haala Jawaar Mahammad keessa jiruu fi akkasumas hidhamtoota siyaasaa Oromoo kan biroo kan dhukkubsataa jiran kan akka Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaatii fi isaan biroo haala isaan keessa jiranii hordofnee kan isinii dhiyeessinu ta'a. Dhimma kanarratti ogeessonni seeraa maal jedhu warri fayyaa maal jedhu kan jedhu sagantaa itti aanutti qabannee dhiyaachuuf yaalii goona. Egaa ammasitti isinis gama keessaniin gaaffii yoo qabaattanii gara keenyatti karaa adda addaatiin nu gaafachuu dandeessu. Akkasuma yaada keessan nu ibsuu dandeessu. Waan nu wajjin turtaniif hedduu galatooma. Nagaan nu tura. Macam
innagamu jirtu jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Maccaa jirtu eessa jirtu boolee jirra jedha eessa jirtu boolee jirra jedha eessa jirtu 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 innagaamu duuba sana jirtu ijoolleen Oromoo jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Maccaa jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Baareettuu jirtu eessa jirtu eessa jirtu innagaamu boolee jirra jedha eessa jirtu geerar naan jettu geerar naan jettu meeka'ee taleeluure badi naan jettu meeka'ee qajeeluure ani maalan geeraraa tanoo yaada yeelala irri geerareen quufne hidhaa qaallitti jira irri geerareen quufne hidhaa qiliinxoo jira irri geerareen quufne hidhaa karchallee jira karchallee amboo jira anoo maalan geeraraa tanoo yaada yeelala tanoo yaada yeelala yaa ijoollee banneen rakaa yaa ijoollee banneen rakaa gurrabbaa ganneen rakaa Oromoon maalum godhere maalum gochuu didere yaalle hamma dandeenyu yaalle hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf yaalle hamma dandeenyu kana caala maal goonuuf xinnaas gabbarre guddaa akka wajjin bubbulluuf obsuun waanuma jiru obsuun waanuma jiru obsine amma obsa erga sodaa fakkaate ka'een ishiitti cabsa nan dhoowwiinaa nan dhaqaa iddoo yartuun nu nyaarte amma isheen geessu laala akka lamuu nu nyaarrit biyyeetti ishii dabalaa yaa ijoollee biyya kooti yaa ijoollee biyya kooti hundumtuu naadhoo kooti hundumtuu naadhoo kooti sa'aa keenya ishee burree sa'aa keenya ishee burree ishee ribbiif kennine gaadi'aniit elmatu elmatan baramee qanuuf galchuu didan malee yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf ayyikka yaadan rabbumaaf turre malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee rabbumaaf jirra malee harargeen mancaa qarraa harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabar roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse inna gaama harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse addaggeen safuun beektu yaa qeerroo addaggeen safuun beektu addarra dhaaban malee falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee abdiin sabaa yoomillee nu beekuuf bar shororkaa'u
nu beekuuf bar shororkaa'u kanaaf garaa jabaatu irreef humna qabaniin ijibbaata falmatu nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen adowaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen adowaa gaafa maqaleessanii gaafa lola adowaa gaafa maqaleessanii nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen adowaa gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii gaafa maqaleessanii nan sobee ijoollee Oromoo